hati yang mendukung urakan ini. Radio dan Tihakara. Radio dan Tihakara. Radio dan Tihakara. Radio dan Tihakara. Korban itu ia jahat senif pihak Yomuto Afan Oromon ia afan Witata Rubi Kamisaf Sambat Sagantan Afan Amara Torbani Guyalam Kiptataf Jumata Isinif Kamtam Sadka Radion Dan Diaka Sagale Hawa Samstuma Balati Kun Saganta Radio Dan Diakati Tamsas Radio dan Diaka Libashanif Kurai Sagal Akala Kops Aurapat January Kurani Torba Brakumal Maaf Kurani Saddeet Akala Kops Aviyakenat Amaji Sagal Brakumal Maaf Kuran Akala Kops Rahijrat Jamadul Awal Toko Brakumatoko Libafrif Soddomi Sagal Tamsas Radio dan Diaka Guya Robi Isinif Tamsatula Guyanto koroba, guyanto koadu, guyanto koroba, guyanto kothadu, guyanto kofaya dangamadu, guyanto koduku tatani arugadu. Guyanto kobela, guyanka niskufa, guyanto koboya, guyanto kogolfa, guyanto kofaya dangamadu, guyanto koduku satani adugadu. Bismillah ya salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin kaba jam tota fi dagge fatoto doftoto radio dandia ka kan kaba ke bambadi ambiya ke safi biya la targamtan hawasa ke nakakali assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh baga gamadan baga gamanne guyarda hayoni oromo fi ilman oromo manahi da wayane ke sati dararama jiran ke sa murasni kanaka doctor marara gudina fi kan akka manguddo abake na obo dakabo wario fi akasmasi dan toni siyasa kanne bros hi kamani jirani baga gamadan rabbin gammachu ke nakawulit antu rabbinu atasusu amma leedam toto gurguddottu maneeda san kesatti nuafe botuma wayane ummata wajjidan duga yo araramu barbadu tate kore hawasa muslima rakan deri daman kanak ustaz ahmeddin jabali fi fakkatota isa akasbas kanaka obbo bakala garba fi fakkatota isa akasbas andwalam arrage fi iskindir nagga warrotan kaninunda kazulmidan soba dan biyetti san kesatti daman hundi hi kamuda kaban ulama onni kenalle nu hi kamuda kaban jenna e gibiyetti san kesat akenagan dufu barbade harka jalqabe karadan foldrat ittefufuna kamna hawasa ken kamjirtan nagen dike sambarada waro fayya nama sai ke sannaga dikka gudda naga ardan ke sannaga ya ken ke sannaga olma bultin te sannaga ya afina fayya leyi nagen dike sankitte baro jirtu dan sajirtu hora bula debana wal gula gala amalle kamanne ni ke sajirta rabbi nagani sin habasu yo ya jenni har kafune amalle irde bin yo ya dabareti duniyum mantunu barhada tarati guyanto koroba guyanto koadu guyanto koroba guyanto kosadu guyanto kofaya dangamadu guyanto koruku satani adugadu kaba jamtota fi dagge fatoto doftoto radio dandia ka e gahwasri ken guyarda burayuti simannan hayu ken doctor professor marara gudina ftase akanna magamachisa qero jajjabe ko ummata ken ulama ota ken duato ta ken harda batani hayu kada sibachu ke sanif eyen heddu galato mahora bula jenna sakanta ken guyarda qabanne de anjira sakanta ken guyarda ke sat odu kopi harme akasuba sakanta fatwa radio dandia ka kuta kudana frafa kan sheka ken Jibril Kamari dan Nufdatufi Turti hayo tawajin halawai tawarat tasibne kuta tokofa Turti obo itana habtefi
turti obbo Hussein Ahmed Tura wajjin taasifne qabannee dhiyaanne jirra. Qophiiwwan guyyaa har'aa qindeessaa kan isiniif gaggeessan obboleessi keessan Hamzaa Borraati. Hamma xumura qophii keenyatti nu faana turaan affeerra keenna egaa suluudumaadhaan gara oduutti isin ceesifna. Oduu wajjin turmaata gaarii. Ahadun ahadi jiraachisa jeessan ahadun ahadi. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Oduuwwan keenya guyyaarraa akka lakkoofsa biyya keenyatti amajjii sagal bara 2010 guyyaa roobii guyyaarraa qabanii dhaanne jira. Oduuwwan guyyaarraa akkan isiniif dubbisu aanu bilis keessan Hamzaa Booranaati. Dooktar Mararaa Guddinaa dabalatee shakkamtoonni himannaan isaanii addaan citee ture guyyaa har'aa gadhiifaman. Mootummaan abbaa irree wayyaaneetti bakkana ibsa gama abbaa langaa federaalaatiin baasedhaan shakkamtoota sadarkaa federaal himannaan irratti baname fi addaan citee 115 keessa kan guyyaa har'aa qilinxoorraatii gadhiifaman keessaa dhiirri 110 fi dubartoota 5 akka ta'e kan beekamee fi Dooktar Mararaa Guddinaanessee hiikamanii gara maatii isaaniitti akka dabalaman beekamee jira. Paartii Koongiresii Federaalistii Oromoo kan ta'an Dooktar Mararaa Guddinaa guyyaa har'aa hidhaarraa lakkifaman. Dura ta'an paartii Koongiresii Federaalistii Oromoo Dooktar Mararaa Guddinaa waggaa tokko dura affeerraa paarlaamaa Awurooppaatiin gara Awurooppaa imaluudhaan dhimma biyyattii irratti qaamolee garaagaraa waliin mari'atanii wayitaa biyyatti deebi'an diree xayyaala boolee irratti baatii sadaasaa bara 2016 hidhatti darbamuun hidhaarraa akka turan ni yaadatama. Dooktar Mararaan erga hidhamee booda abbaan alangaa wayyaanee himannaa seera labsii hatattamaa cabsuun qaamota shororo keessummaan moggaafama waliin teessanii marii gaggeessitaniitu jechuun Oromiyaa bakkeewwan adda addaa keessatti jeequmsi ka'ee namaaf qabeenya irraa miidhaan akka gahu waamicha gootaniitu jechuun himannaa irratti banee akka ture ni yaadatama. Mootummaan wayyaanee himannaa sobaa irratti banuun ragaalee sobaa irratti dhiyeessitus Dooktar Mararaan garuu aan badii hin qabu mirga uummataan falmaa dhugaan of harkaa qabuu fi qulqullummaan koo uummanni kiyyaa beeka biyya qabeenya uummata saamuun faashinii ta'e kana keessatti bara jireenya koo guutuu qulqullummaadhaan dhaloota baratee biyyaaf ta'uu oomishaan ture hojii koo hundaaf namaa miti biyyeen biyya kanayyuu naaf ragaadha kanaafuu ragaan ittisaa an qabuu fi dhiyeeffadhu uummata kooti uummanni koo bilisa na baasa jechuun abdii fi amantii uummata isaarraa qabaniin dhaadachuun qulqullummaa isaanii akkuma labsan qabsoo uummanni oromoo keessumayyuu qabsoo cimaa qeerroo waan oromoo gaggeessaniin guyyaa har'aa wayyaaneen hidhaarraa isaan hiikte jirti. Uummanni oromoos qabsoon keenya hanga hidhamtoonni keenya fi sabni oromoo cunqursaa wayyaanee jalaa bilisa bahutti itti fufa jechuun waadaa isaanii haaromsa goota keenya kanaaf magaalaa Burrayyuu keessatti simannaa gootaa taasisaa akka oolan beekameera. Dooktar Mararaa Guddinaa baga maatii fi uummata jaalatanii dabalamtan maatiin Dooktar Mararaa fi uummanni oromoo martii baga gammaddan qabsoon keenyaa itti fufaam. Bihol fakkaatuudhaan qabsaa'an oromoo obbo Dhaqqaboo Waariyoo hidhaarraa hiikaman. Obbo Dhaqqaboo Waariyoo waggaa lama dura godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee irraa humna tika wayyaanitiin butamuun mana hidhamaa Kilaawii keessatti hidhama erga turan booda mana murtitti dhiyeeffamuun abbaan alangaa wayyaanee miseensa aba'oodha jedhamuun himanna shoror keessummaa irratti banamus irra gaangaa isaan irratti waan hin argaminiif manni murtii federaalaa dadacha gaafa guyyaa 16 baatii 1ffaa bara 2009 wabii qarshii 17,000 akka lakkifaman murtee dabarsus poolisiin ajaja mana murtii fudhachuu diduun hanga har'aatti hidhuun mana hidhaa keessatti dararaa akka turan ni yaadatama. Obbo Dhaqqaboo Waariyoo jaarsa buleessa fi qabsaa'a Oromoo umrii hoggaa 71 hoggu ta'u hidhaa fi dararaa waggaa lama booda guyyaa har'aa hidhaarraa akka hiikaman beekameera. Anguddoo keenya obbo Dhaqqaboo baga nagaan maatiif uummata jaalattanitti dabalamtan hawaasni Oromoo fi maatii waan obbo Dhaqqaboo baga gammaddan baga gammanne. Bihi wal fakkaatuudhaan guyyaa har'aa warroottan hiikaman keessatti gootichi ija barbadaa hoogganaa liigii dargaggoota Koongiresii Federaalistii Oromoo obbo Dastaa Dinqaa hidhaarraa hiikamee jira. Obbo Dastaa Dinqaa nama umrii isaa guutuu gad qabamaa fi cunqurfama saba isaatii fi dhukkubsachaa turee fi jiru yommuu ta'u waggaa lamaan darbe hoggantoota Koongiresii Federaalistii Oromoo hafan waliin humna tika wayyaanetiin ukkaanfamee erga qabamee hidhatti darbatamee dararaaf miidhaa garaagaraa dabarsaa goota turedha. Obbo Dastaa Dinqaa akkuma hoggantoota Koongiresii Federaalistii Oromoo biroo himannaan shoror keessummaa irratti banamee kan ture ta'us dararaa fi hidha manneen hidhaa maakalaawii qilinxoo fi baatuu keessatti waggoottan lamaaf irratti raawwatamee dandamachuun qabsoo uummataatiin guyyaa
harda hidarra akahi kamebe kamera boda studying kamane hida way tajirotti harme isa du'an kan nabe akata esi gabasa turunke na niyada tama boda studying ka baga mati fi umata jara taniti dabalamtan matiro boda stafi umani oromo baga gamadan kabson kenya ittifofa bifum olfakatu angu yarda warro tanhi kaman ibato kofkurani shankesa shamarran shankan kesa targamani fi ibato kofkuran ireo mutan shamarran guyarda hi kaman kesa kabsoftun intala oromo la liste barutis akka hi kamte madini igabasani jiru umani oromo baga gamadan rabbin gamachu kena walitinu fa ansu hidam tota kena hafanise rabbin nufai kujenna Godi na vale ana le gamoji kesa dalami wanke na kane police watali yuhaili somale tin kev kabe na sani rabu kane jiran. Bela hama afsat ila muni rarfama akajiran be kamim. La milen oromo police wata humna da somale in kev kabe na sani rabu kaun. Ana le gamoji bale kesa jiran rakko bela hama afsat ila mudan. Uyero hama kana tuwanta nyata nabani hidda muka nyata akajiran. Madden ni gabasa niru. Ako be kamulo lafi uera rakima milio da murni bichu tipe lefi humni adana no. Somali ummata oromo fi nanno oromia rat geggeesa jiranin ilman oromo kuma dibba torbaati hamma miliyoona tokko tuqasadi dakkaban keef kabeenna saani rabu qon yero fi oromia bakke wangara gara qubatani akka jiran ni beekama lola fi weera raqinda ummata oromo fi nanno oromia rat baname kan ordo foris lammi wanke na keef kabeenna saani rabu qafamani ana le gamoji bale keessa jiran beela hama afsaati la mundararma akka jiran maddeni gabasaniru lammi wanke na kun gargar saatattama hin argata yota e balanguddan umamuf akka kana ke kachisa madde wanke na ummani ke na biya alaf ke saata bilen gargar safi motumman oromia dirmanna ta tamagochu akakabu wa michi de hateram hal makran yero amati lammi wanke na ana le gamo jibale ke satu kubachu gargar badan ana belto na makuma kudeja gurrada mole na makuma sagal sawena na makuma ja adele gara na makuma sadi ol akata ambe kamejra wasu ke na kallati undan juro akuma kanan dro ummata ke na shira dinatin qef kabe na sani rabu qanif tum sakallati addadad tasaturanis amas kamni rakkona wasa kote anamale kama ila latuin kabujadu hundu rakkina kana formata wara kenu ratti akakoda ke sambatan am sata tama dabar subarbanna lami wanke na kun gargar sata tama hin argata yota e balan guddan umamuf akademu kana ke kati samade wanke na hawas di oromo guto oromia ta e kambiya la motumma nan no oromia kaswas dabile gargar sa afoshale oromo activiston ni fi media le nun di dimma kana tiye fanno barbaati so tikanun akata la milen ke na gargar sata tama argatan rat akahoj jetamu damsa dabar siram ummani kenna deggar salammi lammi fjeru dan godina arsilita ana shalla ra gara godina bale deggar samidani konkolata shanidan hawasni qerofi mangudon konkolata sadidan namadi bato kshan tamada kabani dan otu gara godina bale gara bidret imala oso jirani bakka kampi worana toga raya worana dan draft dubadan ogura mani durati debu fi bodati debus akain dan dein wadeni kenna nanne charati dubbefne no fi maniru polisi noromia fi korbi tinesa nanichat rakabanusi humni rayet sabiya nanichat wachudan polisi oromia korabitinesa oromia ojin wala hasa wa kadidefi hamma galgala ode fanno kana kinde fanne studio senete gara durati demu kan dorkamani fi bodatis debu akka dorkaman madeni kenna nanichara bilbilan dubbefne nuf gabasani jirum ummani magala ciro mu da ma na mamma mayya jada mu mormo gu yarda hirira mormi tasasa aka olambe kamejra honi makala ka wayanes darga gota heddu rebun hirira rabitine sa ka yale fi darga goni heddu ni sa kami da mambe kamejra mu da ma na mamma mayya jada mu kan baka heddu to ummata oromo dararo be kamu akasbasi abban dum fa mamma ya jada mu kun kanan dura ana masalati fici si na madidama maskida kesa bakka to kotti fici si se kan tre mu taw namni kuni ni hida ma jada me oso he gamu yoro amma ta itti ana dame na gena golina rargeli ta ta e mu damu isa ordo fudan mormin ciman israti gegge fama kajru be kamejram torban kana namni bakke won hedduti ummata orbo dararon ajesu fi hisum be kamu kam makani sama ma ya jedamu itti ana dimma na gena golina rargeli ta ta o mu damu isa mormu dan qerongu yarda mormin cima gegge sa olaniru namni kum barakum ala mafkul e ja kesa ana masalati goti cha adam dima dablate namota soddoma ol ajesi se kantroyum mutaw bi ol fakkatun ana o double tumitis wajrada
aanaa irra yeroo turettis nama dhiiga namaaf naasuu hin qabne akka ta'e ni beekama. Namni kun yakka ilmaan Oromoo irratti raawwateen to'annoo jala oolee adabamu osoo jiru haala hin beekamneen gara godinatti guddisuun itti aanaa dhimma nageenya godina Harargee Lixaa ta'ee muudamee jira. Ummanni magaalaa Ciroos namni dhiiga ilmaan kennaa galaafataa ture nurratti muudamuu hin qabu jechuun mormii jaba gaggeessaa kan oola yommuu ta'u, hawaasni Oromiyaa godinicha keessa dirmannaaf gara magaalaa Ciroosti dhangala'anii mormii isaanii dhageessaa akka oolan gabaafameera. Humni makalaakiyaa wayyaanis hiriira mormii kana humnaan bittinneessuu fi dargaggoota reeba akka ooles beekamee jira. Hiriira mormii guyyaa har'aa godina Harargee Lixaa magaalaa Ciroo keessatti gaggeeffame hordofuun dargaggoonni hedduun poolisoota reebamuun yeroo ammatti hospitaala Ciroo keessatti yaalamaa akka jiran beekameera. Hawaasni magaalaa Ciroo fi baadiyyoota ollaa magaalatti irraa walitti qabaman muudama nama maammayyaa jedhamu mormuun guyyaa har'aa hiriira mormii gochuun maammayyaa fi bulchitoonni aantummaa uummata hin qabne akka taa'ita lakkisan gaafachaa akka oolan gabaasuun keenya ni yaadatama. Jiraattonni magaalattii fi naannoo ishee buqqa'uun bahuun karaa nagaaf tasgabbiidhaan dhaadannoowwan haaromsa barbaannaa. Maammayyaa nurraa haa ka'u, Sheek Amaan Gadaa nurraa haa ka'u, Muhammad Yuusuf nurraa haa ka'u, warra shamarraan gudeedaniin hin bullu jedhanii mormii isaanii dhageessisaa kan oolan ta'us poolisoonni Oromiyaa fi miseensonni koora bittinneessaa uummata tumuun dargaggoota baay'ee akka miidhanii fi dargaggoonni miidhaman hospitaala Ciroosti wal'aanamaa akka jiran maddeenni gabaasaniiru. Hiriira guyyaarraa gaggeeffame irratti poolisoonni fi qaamonni bulchiinsaa uummata kallattiin reeba turan. Yilmaa miseensa poolisii, Girmaa miseensa poolisii, Sisaay miseensa poolisii, Komaandar Mustafaa, Komaandar Gazaany, Shu'eebi kanaan dura magaalaa Ciroosti bulchaa ganda duwwaa tokko kan turee fi yeroo ammaa itti aanaa dhimma nageenya magaalaa Ciroo kan ta'e akka ta'an maddeen saaxilaniiru. Qaamonni bulchiinsa sadeen uummanni Ciroo balaaleffata oole kun tokkoffaa Sheek Amaan Gadaa itti gaafatama waajjira dhaabaa godina Harargee Lixaa kan humnoota xiqqaa TPLF fi makkalaakiyaa waliin ta'uun uummata keenya miidhaa jiru. Lammaffaa maammayyaa godinicha keessatti bakkeewwan garaa garaatti uummata Oromoo ajjeessisuu fi ajjeessuun harki isaa dhiigan kan cuuphamedha. Sadaffaa Mohaammed Yuusuf yommuu ta'u jarreen lamaan lakkoofsa tokkoof lama irratti ibsaman waliin ta'uun uummata keenya dararaa akka jiran maddeenni keenya guyyaa har'aa odeeffannoo magaalaa Ciroo irraa nu dhaqqabsan nuuf gabaasanii jiru. Bakka bu'oonni uummata silxee magaalaa Adaamaa lammiiwwan keenya shiira diinatiin qeef qabeenya isaanii irraa buqqaaniif mana jireenya ijaaruuf qarshii miliyoona walakkaa arjooman. Bakka bu'oonni uummata silxee magaalaa Adaamaa Oromoota balleessa tokko malee naannoo Somaalee irraa buqqaaniif mana jireenya ijaaruuf gargaarsa qarshii 1,500 akka arjooman gabaafameera. Bakka bu'oonni uummata silxee kun nutis Oromoo keessa jira. Gammachuus ta'ee rakkoon Oromoo kan keenya jechuun kan dubbata yommuu ta'u, gootittiin Oromoo kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa Aadde Adaanech Abeebee qaama deeggarsa taasisan kana maqaa buqqaatotaan galateeffachuun tokkummaa fi obbolummaan uummataa daanga malee itti fufuu isaa humnoota jijjiiramaatiif abdii kaaniif ammoo barumsa kan ta'uudha jechuun ergaa dabarfattee jirti. Deeggarsi bakka bu'oonni uummata silxee lammiiwwan keenyaaf taasisan kun gocha eebbifamaa kan tokkummaa uummatoota gidduu jiru jabeessu waan ta'eef qaamonni biroos kanarraa barachuun bifuma wal fakkaatuun lammiiwwan keenyaa fi harka arjummaa isaanii akka diriirsan dhaamsa dabarsina. Oduu biyya alaa. Mootummaa Qaaxariif Turkii jidduutti walii galteen daldalaa wal gargaarsaa damee siyaasaa fi hawaasummaa malteessan. Mootummaan Qaaxariif Turkii walii galtee daldalaa seenaa keessatti guddaa ta'e waliif mallatteessan. Erga waldhabbiin biyyoota galoo galaana Arabiyaa fi Qatar jidduutti dhalate booda biyyoonni miseensa gurmuu galoo galaana Arabiyaa ta'an Saawud Arabiyaan durfaman Ijibt, Baahreeniif Yuunaayitid Arab Emireet mootummaa Qaaxar irratti himata dharaa Qaaxar dhaabbile shororkeessitoota deeggartu jechuun erga yakkam booda miseensonni gurmuu biyyoota galoo galaana Arabiyaa hariiroo dippiloomaasii daldalaa fi hariiroo hawaasummaa dabalatee walitti dhufeenya biyya Qaaxar wajjin qaban guutuu guututti qoqqobbii irraa darbuun hariiroo lafaa baharaa fi qilleensa qaban kan addaan muraa yeroo ta'u erga qoqqobbiin kun Qaaxar irratti darbame mootummaan Qaaxar midhaan nyaataa akka hin arganne kan godhame yommuu ta'u rakkoo dhiheessa nyaataa yeroo san muudate mootummaan Turkii sa'a 48 keessatti dhiheessa xiyyaara kaargootiin midhaan nyaataa aannan yoogaartii fi foon handaaqqoo dhiheessuun mootummaa fi uummata Qaaxar cina dhaabbachuun isaa ni yaadatama. Kana booda meeshaan Turkiin biyya Qaaxaritti ergitu hammi ekspoortii isii ji'a juunii irraa hanga Sabtambar jidduutti 90% kan ida'e ta'u dhaabbanni Turkii Aagiyaan Exporters Association jedhamu gabaase. Mootummaan Qaaxar iddoo buufata doonii hammaadatti fayyadamu midhaan nyaataa iskuweer meetirii 1,530 kan impoortu goote yeroo ta'u midhaan nyaata kana ekspoort godhuuf mootummaan Qaaxar baasii maallaqaa USA dollara miliyoona 444 baasii godhuunis gabaafamee jira. Mootummaan Qaaxaris karoora galma hanga bara 2024 tti wabii midhaan nyaata biyyoolessaa mirkaneessuuf midhaan nyaata 550
mootummaa Turqee irraa akka galfatan ta'uu dubbatan. Mootummaan Qaaxaar guyyaa qoqqoobbiin irra kaa'ame sa'a 48 keessatti mootummaa Turqee irraa midhaan nyaataa fi oomisha aannanii biyya isaaniitiif galchuu isaanii mootummaan Qaaxaar dubbate. Mootummaan Qaaxaar osoo qoqqoobbiin biyyoota galoo galaanaatiin irrattiin darbamiin dura magaalaa fi oomisha Qaaxaar irraa abdii akka qabaachuu turteessee dubbatan. Ji'a Maarch keessatti itti aanan itti gaafatamaa damee daldala Mohaammed bin Tawaar akka jedhanitti kaampaanii waan Turkii biyya Qaaxaar keessa jiran investimentii baajeta kaapitaala dolaara biliyoona 11.6 argamsiisan pirojektii ijaarsa qophii geeba kubbaa miilaa addunyaa bara 2022 qophaa'uu irratti kan hirmaatan tahuu ibse. Investimentii mootummaa Qaaxaar biyya Turkii keessatti gaggeessu ammoo kaapitaala baajeta biliyoona 20 ol akka ta'e ibsame. Miidiyaaleen Turk akka gabaasanitti mootummaan Qaaxaar bara haarawaa 2018 deerkara keessatti Turki keessatti biliyoona 19 investiguuf akka karoorfatte eeruun karoora qabame kana keessaa investimentiin kaapitaala dolaara miiliyoona 650 ta'uu damee bu'aa oomisha horii fi qonnaa irratti kan xiyyeeffatu ta'uun ibsame. Kun kan dhagaame erga amiirri biyya Qaatar Tamim bin Hammad Turk Ankaaratti pirezidaantii Turk Recep Tayyip Erdogan wajjin mari'atan booda akka ta'e beekame jira. Mariin isaanittis michooma dhimma daldalaa humna waraanaa michooma siyaasaa fi hariiroo hawaasummaa cimsuu irratti bal'innaan kan mari'atan ta'uu dhaabbanni oduu Aljaziiraa gabaasee kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa. Oduuwwan keenya guyyaa har'aaf qabannee dhiyaannee kana fakkaatu qophiiwwan keenya hafan wajjin turmaata gaarii. Egaa kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa oduuwwan keenya guyyaa har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaatu. Egaa wanta biyya keessatti jiru hordofaa kan isiniif gabaasnu ta'a. Hidhama keenya manneen hidhaa keessatti hafanillee rabbiin nu faayiku baga gammanne. Egaa waan argitee argatan galatoonfatan, waan argitee rabbiin tola namaa olii galatoonfatanii kan bira dabalate irraa eeggatan, rabbiin argitee yoona galatoonfattan isinii dabala hidhe rabbiin ammallee hidhamaa kennaafillee rabbiin wal gulan waayiku. Itti aansuudhaan gara qophii harmeetti isin ceesifna obboleessi keenna Kaab Ismaa'iil qophii oolmaya harmeewwan keenna guyyaa tokko jettu kuta tokko faayisa qabatee nuuf dhiyaate jira. Itti dhiyaadha. Umbi anaaf jiraatte rakkoo hedduu dabarsite ilma kan koo jette anaaf dhukkubsatte naaf jecha xuroyte namarra fagaatte. Nii hedduu guddaadha yaa umbi galanni ta'e hangamii qabu yaa umbi sagaan keessi galee hin dhumu yaa umbi. Harmee qophiin harmee torbaanis bukkee tokko isinif dhiyaatti dhimma dubartoota irratti xiyyeeffatti qooda shamarran amantii islaamaa keessa qabaachaa turanii fi yeroo ummaan sanaa sabachuuf malan isin yaadachiifna. Harmee. Bismillahi rrahmaani rrahiim. Maqaa rabbii ol tahee akkaan araaramaa fi akkaan dhiifama namaa godhu taheen eegalla. Bismillahi assalaatu wassalaam alaa rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Nagayaa fi rahmanni rabbii ergamaa keenya kabajamaa fi jaalatamaa nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alayhi wasallam maatiiwwan isaa sahaabotaa fi warreen qaraa qajeelloo turre ergamaa rabbii jala deeman hundarratti nagayaa fi rahmanni rabbii haa jiraatu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam jirtan kabajamtoota dhaggeeffatta maatii raadiyoo daandii haqaa. Nagayaa fi kabajaan keenya bakka jirtanitti isin haa gahu jenna. Kabajamtoota jaalatamoo hordoftoota maatii raadiyoo daandii haqaa kun qophii harmee guyyaarraa Jaanuwaarii 17 bara 2018 yeroo tahu qophii guyyaarraa keessatti turtii umrii guyyaa tokkoo hawwa muslimaa akkamit dabarsuu qaban mata duree jedhuun sagantaa kutaa tokkoffaa qopheeffanne qabannee dhahannee jira. Turtiin keessan noojjaa ta'uun afeerraa keenya jechuun kan isin afeeru ana obboleessa keessan Kaab Ismaa'iil. Fuula namaa laaltee rakkina dhamdhamtee an asin nageessee namaan tuffatamtee. Waan feete yoo taate naaf hin qabdu bakka badhaasa rabbiitti ati barbaadaka. Turtii umrii guyyaa tokko
هاون مسلمة أكملت دبر سوكبن عمرين قياتك يوخان ساندي دمي أفر نما مسلمة يبرتي الريبر را دمك را خاسي هنك أغلغلاتي أكملت دبر سوكبن مي قياتك كيتشافي يارك النخانة قم قيا أجري را أرغنوتي أكملتا كجيرو دن دينيو هاداو أنو حالي بادا مسلمني تكو قياسا اتي دبرسو يوت انتالي علميني نما مسلمته اكا سيغدي تهوكب اكا امام كامل برايسيتي هجين نما مسلمة يرو هرري برا دمكه الراخاسي حنقا قلقلاتي هجين هجيچو قبو يجراتي هجين جلقبا صلاة صلاني فرتو جلقبا حريرو مومن تيچافي ربي تكو جدو جرت هلا نراساكو هجين هاو مسلمة هجي هندا أولتي يادو قبن نيفي اتركتشو قبيو جراته إبادة ربي صلاة فردي كناني إبادة صلاة درقمة جلقب ربين إرى نقافتو هجين هاو مسلمة يرو هرري برا دمكن واني إسان درو هجتيو جراته صلاة فجري صلاة هاو مسلمة هجين إسان دلقن هدو تهون واني فتح يرو تهو هجي وانت تكوستهاني قرقودو سلباستهاني الفاتو حالي سلباتي إرى صواب قدافي جالاته اتيارغتن كان ارغم ربي صلى الله عليه وسلم نفدا من نجرن يو حال سنين هجي تنجي هجنه سواب ربي ارا اتياركن هجين تونيس يرو هجي چفه دلين نيا ربي فجيچة دلين نجيچون هجيچون ارغم ربي صلى الله عليه وسلم اكن جان هجي خيري تيكاتوس ولتي انسودان اتفوفينسان هجيچو قبنا هجي وان خيري خيساهيس قرآن قرؤو ذكري قروفي وجيوان خيري الدادة وجيشو نرأيقم وجيوان خيري خونيس قمتشو قلبي نفخنن روحي تينيا تورا فقيسون مومن توتا توريك أجيلو راتي أكا قدتن قدن إرهد دون خينيا برتوتا يوخان وجيشتوتا دائما نمري خدشاني قديت حاوان يوخان نما سورما به تهودن دين ميسينسي عواسة مسلمة مو الداد دون ما قبنا نمني هندي جرينيا متاساقب هاتا وقرو وجيوان خيري ميسين سوطا حواسة مسلمة توكو قدني في والكتم ما في توكو ما جرينيا مسلمة هند في دن هدو تجر إسان خيسايز وجيوان جلقبة إرتي تيي فتشو قبنو صلاة صلاة نخونيس صلاة فجري را جلقبة حوا مسلمة يرو هري برا دمكن ون إسان دروه جتا يجراته جلقبة ربي نجيان إسان بلچه غلطون فتشو دا دعاية ناس جتشو قبن الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور قالني ربي ألتهف هاقه إسروهي إيقه نخيساتي فود إبودة نتي ديبسي ديبسان تنياس قمساتي لما فا ودوا قدتشو لكتا سلاتا ودوا جتشون لكتا سلاتا قدتشو ده خونيس حوان يجني جا اتقيه يوخان حوان المرة جرمالي يرو لكتا يوخان ودواف شاورا سينوس أكاني جتشون وداتشون جلقبنا بسم الله مكارب بيتينين جلقب إرقا جنبودة يومنا فينجاني استنجاب سينن أمو دعايتنا قدتشو قبنا اللهم إني أعوذ بك من الخبس والخبائث مكارب بيتينين إغلا حمتو شيطانا را سينين تيف مجتشون ميلا بيتاتين ألسين يرو هاجابانيس غفرانك جتشون ميلا مرقاتين قبان يرو استنجاب هركبيتاتين فيدمو دغتشون قبنو هاتي تيني عايشان رضي الله عنها أكنيت إرقام ربي صلى الله عليه وسلم يرو نياتي نياتو في يرو الداتو هركبيتاتين فيدم يرو سغراسين أمو هركبيتاتين فيدمو أكتوري دبتة خانيتيانو إلكي شواكتشو إرقام ربي صلى الله عليه وسلم إرقو الداتي بودة إلكي سا شواخان شواكتشو توري ارغم ربي شواخ لالكسي اكنجا سلاسنيت الفات جي ايادو باده سلاتهون درتي الكي شواكچو بيركمان غدتوري جيچون دوبت اتيان سودانيس دواي اتيان سونيس دواي ودو ابو ده غدتن غدچو قبن اشهد الله اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين جدان دعايتنا قدتشو قبن مقا ربي تكوتين نين رقابة ربي تكيتش ملي خنقبرمو حقا قدتين جرو ربي تكو شريخان قبنه محمد صلى الله عليه وسلم قبر الشافي ارقما ربي جتشون رقابه قبنه اتعان سودان
سلات سوبي يوخان سلات فجري دره ركع علمه سلات قبل حوا مسلمه جنمه وهند دره غياني ساني كنجل قبو سلات ركع علمان سلات فجري دره جيروني اتيان سونيس حوا مسلمه ارغا سلات فجري سلاتن بوده دعائي غدچو قبن علمان ساني تفيس ربي ساني خدچو قبن حوا مسلمه حال خناس ادا غدچوتو ارايغما ارغما ربي صلى الله عليه وسلم يرو درغان خيري التون تمي جامي غفتمو اكنغيچون ديبس دلغان چالتون ربي برتي اكنجالتمتو صلاه يروسا اگتني صلاتودا اچون ديبسن حوا مسلمه صلاه فردي يرو اگتني نيا قلقلودان صلاتو قبن يرو صلاه صلاتن اك سلانيسون اسانيف صلاه دوما صلاه دامنو تهتي صلاتوتو ايرايغم سلاني غيا قياما وجينما هند دره كم ميزان رتي مدالمو صلاه جيتا غيا قياما فول ربي درتي ربي خي ارارم غافچوف اولفاتو نجتين وانر كخيسن خيسجرو ابدچو ديسو يرو سان اورا يوخان هانغسا شني غنمانغسا شني جدوتي امو صلاه الضحى صلاه قبن يرونتن قران قراوف يرو ميجيتودا حال خنمو اكغوتو غوتوتي ييفنو خنودان دلغن اسانغرغر قراتين قرانا غنمغنم يرو هند قرانو ملائكوني غلغلا في غيا اكرغانوف بهن نغرغر تبو ثلاثه سبي بودا هري برفو دبو سيرنا نياتا سريفچو ربي سبحانه وتعالى ونفته ندرن بيخو عيسى ارغم ربي صلى الله عليه وسلم اكنغچون دبت نمني مسلمه سيرنا نياتا سا ايغچو قب نياتا قبينيو ممرى ارغمو فيدمو قبنا حوا مسلماتيس ديف مسنين نياتا قبينيو ممرى ارغمو فيدمو قبن نياتا فيا قام خينياف نوفخنو نياچو قبن ارغم ربي صلى الله عليه وسلم نياتا فيا غوتو قام افخنو نياچو ترن كنين خيسايس ديمه زيتي جرسا وانا كدابو انن حبحب رمانه تيميرافي غربو كنين فيدمو ترن نياتا اندستري خيستي كيميكال لادادا اتيما خميرا افيغو قبن سنة ارغم ربي هردفون ادا نياتا ارغم ربي سنة سا هردفو جيتشا دلغا سوابا قدو نفخنه وبچو قبنا مسلمني نياتسا يرو جلقبو بسم الله جيتشون جلقب حركة مرغاتين دوغي نيات ارغم ربي صلى الله عليه وسلم حركة خي ديكادو مكا ربي تين نياتشو جلقبي نياتسيف دهاتي نياتدو جيتشون دوبتي ارغا نياتت مردبودة امو ربيف غلطة غلچنا الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة جتشون دعائي قدتشون غلطة غلچو قبنا يا ربي خيّة غلني خيم بدين نياتخنا ننياتشفته قوافي دنديتي تيام ملتي جتشون ربي خيناف غلطة غلچو قبنا نياته كياسا أول نياتشو دبو ارغم ربي صلى الله عليه وسلم أكني جتشون دبتن نوتي أمته أسو هم بيلويني هنيانني ورّة كياسا أول هنكوفني جتشون دبتن ينقل هجي حوو مسلمة ترتيقو يا خيستي هنجيرو صلاة زوريتي دبرسني خبا جمتوتا داقي فتوتا قبي هرمي ساقنتاقو يا راف قبي فنن أسررتي قولبو خينيان دورتي فدي ربيتين طربان ساقنتا كتال مفاتين هنجو القرو نجي في رحمن ربي اسي وجيها جيراتو جتشون نجي انتورا اسي ننجن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته انا افتكوب ستي نفجيت شطوريتي نمل نفقاتي نفجيت شجيراتي انو مفركاتي بكان نقايودا وهند اوبسيتي بريس كنا كاب اسماعيل رب امريكان كيزنو علي سو جزاك الله خيرا كما جمتو تفلا كي فتوتا كي نكنا تان سودان غرس كنتا فتوى راديو دان ديكا كوتا كودني افرفا شيخ كي الشيخ جبريل قمري دان نرجتي فتوى نتنوف كنا مكان بريس كنا مام رابي كوبي كنا اتنوف كنديسينو كبتي دياتو
isin ciisifna saniin booda moo qophii bal'aa argitee hayyoota wajjin taasifne kuta tokkoffa isiniif qabannee dhi'aanne jira. Amma sudurumaadhaan gara qophii fatwatti isin ciisifna nu faana bu'a. Fulana malalte rakina dandamte an asina geise naman tufatamte wanfete yotate nafin abdu baka badasa rabbiti Hati Barbaraka Fatwa Fatwa Fas'alu ahla al-zikri in kuntum la ta'lamun Din kanke onu kabihi ilahi haka hariya Dada fiinu fidi nasri ya rabbi Tokuma minu ijari Kofta gari minu gargari Rahmani wa hundafu kethi furmani Ainu rahuri Dada fiinu fidi nasri ya rabbi Tokuma minu ijari بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أكن جلتنا خبر جمتوتا حور ربطوتا راديو دان ديكا كان كابا كان كبا كان با كان ديا حندكي سن بكون سن جتريتي نجي فرحمن ربي سن الرحا جراتو ربي انتكو في كيسا سن جراتي سن أكسم اللي وروا براتي تنفعي دير أرغت وروا براتي خانة سمتك باتو وروا براتي خانة حجة ربي نسنا تايسم إقا خوجتو تاحر دوتو تكينا خون سغنتا الفتاوى كتا خدا فرفا سغنتا قافلية خيساني في جيوسا ترغتا كان أستاذ خينا خبجم في جالتمو أستاذ الشيخ جبريل القمر العروس نسني رياتو لا حندكي سنو سغنتا تنجتنا كاما قلبي لأن حردفا ربي نسن الرحا جالتو ورب وابو فتربي نحا تايسم قبابين من قراء سقنطا خنياتي سندباسا ترتين كسا نوجهاتهم يا قلبيك ويا حدنما وان قلبيك يسجرو يا نيكين يا باي ربيك وقناتين بيك ننجرو نوبوتي ميسي قرحنا يا قادرو آمين جني أكاون دولوب دريرو الصلاة والسلام على نبي أحمر بكتارو أهلي في سبا إساني سلفا أفتا بعمرو أندما وردين جارو يا ربي نقيا رحمتك اتروبي الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده نحمده حمد الشاكرين نستعين بالله في السراء والضراء إنه ربنا ومولانا ورافعنا ومحقق أمرنا إنه نعم المولى ونعم النصير ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا ومربينا وهادينا محمد بن عبد الله عليه من الله أفضل الصلاة وأزكى التسليم أما بعد أيها المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسعد الله أوقاتي وأوقاتكم بكل خير وبارك الله فيكم ور ملكه ونفس لرب هاتيسو أر اللي ملكه بر اللي ملكه رب هاتيسو إخلاص دلقا كين كيست رب منها كينو ور إخلاص كباتي إخلاص سنين ديمي رب اللي دلقا إراك إبالي دنيا تس آكرت اللي ملكه رب هاتيسو جتشو در ربي كين كالاني قافلين بلا جرتو كوبلين كين وردان دي حكا قبيسي أسنغهي إسري ديبسو يالا أمري ريديو تينتنا ربي سي هاتيسو
barakaa keessaa haa kahu warra nama fayyade rabbiin haa taayisu nama jechuun agartee nama fayyaduu dandahee karaa nama fayyaduun ka qabaate ajriin isaa hanganaa jedhamu miti warra milkaa'u rabbiin haa taayisu ikhlaasa wanni hunduuyyuu dalagaa dalaguu miti yoo ikhlaasni qabaate namni agartanii waa hunda keessatti milkaa'a warra ikhlaasa qabaate dalagaa isaatiin milkaa'ee borullee mindaa guddaa argatu rabbiin haa taayisu dalagaa diqqatu yoo ikhlaasni keessa jiraate guddatee rabbiin biratti mindaa guddaa argatee sababaa sanii jannata seenaa osoo waan kana irratti yaadanne dubartiin agartanii banii Israa'iilaa imra'aatuun bagiin dubartiin agartanii gumnee dalai duukaa agartanii kanaan beekamte sababa kophee ufii baafattee saree obaasuutiin sababaa sanii agartanii jannata seente warra jiruun bagiyyuun namni agartanii gumna beekaa gumnaan beekamaa ta'e tokko azaala anixariiqi shajara shawkatiin muka agartanii qoree qabu tokko kararraa oofee فغفر الله له وشكر شكر الله وغفر له رب قرتني سجلتهم فتيه سابس إن شاء الله من إخلاص وأن دكش الله سوتاته أكمل رسول الله عليه الصلاة والسلام قال لي شكان جل عمل قليلا وأجر كثيرا دلك هذه كود دلك جدا دلك دقرتني من ده جدا رجت جل وأنا كسيتي ورد من كفر بن هاتيس إن شاء الله لي قافلين نبلا جيرتو حاجة قافلين صدمات إحات وهيتي قافلين كان إن شاء الله ده بسوا نيالا obboleessi keenna tokko yookaan obboleetti teenya takka akka jettu haadhaaf abbaan kiyya akka malee waldhaba qabanii jetti yeroo hundaa waldhaba heddummeessanii yeroo hundaahu lamaan si gadhiise lamaan si gadhiise jedhaanii turaa yeroo gariimmoo inuu huyyu si gadhiise deeminarraahu jedhaanii si akkami wanni kunii nikaahni bu'eemmoo hin buune je yoo dubbiin akka amma ati jettu kana taate yeroo hunda gartanii lamaan si gadhiise yoo jedhu miti yeroo hundaa miti yeroo lamaa yoo jedhe alaaqamtee jirti yoo dubbiin akkatitti kana taate maaliifi salaatun jadduhunna jadduun wahazluhunna hazluun hadiifni tuqallee haa qabatu rasuulalam alaihisalaam akki jedhan sadii cooran dhugaan isillee dhugaadha cooran isillee dhugaadha osoo coorafuu jedhee kalas dhumee jira yoo yeroo tag duraa lamaan si gadhiise jedhee lammatallee itti deebi'ee lamaan si gadhiise jedhe kalas dhumee jira afur godhee iyyuu inuu huyyuu bira dabarsee iyyuu sin gadhiise amma laksi gadhiise mulumaa deemi yoo jedheeni kunillee gadhiisaa takka akkaniyyaa isaatiin takkaan gadhiisu takka taati yoo lamaan gadhiise lama taati alaa kulli haal akka ati jettu kana yoo taate haati tantee baa'ina qulqulluudha isarra irraa nikaa hanqabu kanaafuu wanni cooraa hin qeebalu wanni akka nikaahaa kun cooraa hin qeebalu kanaafuu haate isa wajjin taa'uun dandahamu nikaan irra hin jiru garuu waan akka ati jette kana yoo taate akka ati natti dubbatte kana gidee hunda talaaqa lamaan lamaan si talaaqa yoo jedhe gidee hedduu gidheen fakkaata akka ati jettetti yoo akkas tahee addaan bahuu qabanii gara gara deemuu qaban hattaa coorafuu osoo jedhe dhugaafuu jechuu osoo baate kanaafuu namni afaan ofii eeggatu waa'ee talaaqatii fi nikaaha kana keessatti barbaachisaadha nikaaha fi talaayni cooraan danda'u hin beekulleedha. Bireessi keenya tokko kana gaafatu nam torbaan dalayna bakka takka namni tokko nu keessaa nasaaraadha jedha wajjumaan nyaannaa hin gargaarrallee salaamallee irratti qaraanaa akkuma gaarii wajjin jiraannaa jedhe nu keessaa namni tokko immoo waan sanuu irratti inkaara godhe akkamitti akkana gootanii kun hin baqqa'u nuun jedhe maalii mi akkamii jedha na'am nama amantii biroo irra jiru wajjiin haala gaariitti jireenna wajjiin nyaatu wajjiin dhuguun. Wajjin jiraatu shari'aan keenan dhoorgu waan inni harbiin tahiniin yoo kaafira harbii ta'e ka namaan lolu ta'e dhugaadha wajjiin nama namaan lolu wajjiin hin jiraatani laakiin waan nagahaan biyya tokko keessa jiraatanii amaanan jiraatanii waan tokko hin jenne inuu itti jaalatamuun isa biratti agartanii akka inni jaalatu amantii kana godhuu waan gaggaarii tola itti ooluun wajjiin nyaatu wajjiin dhuguun barbaachisaa nabii muhammad aleyhisalaam. Namni inni wajjiin ture ka irraa nyaataa turee fi ka inni wajjiin nyaataa ture Abii Xaalib osoo asallamiin du'e haga amata 10 akkasumatti eegaa sanillee eegaa nabii muhammad aleyhisalaam eegaa hijiraa bahillee yahudaarraa mallaqa isaanii fuudhee agartanii liqii isaa irraa fudhataa meeshaa irraa fudhataa akka hitti agartanii tacaamula wajjiin qaba jechaadha kaafira wajjiin nyaatuun dhuguun homaa rakkinnan qabu laakiin. Isaan salaama assalaamu alaykum jechuun hin tahu li'annahu salaamni kun khaasii muslimaati lammata immoo jaalatu hin tahu qalbiidhaan gabbu'anii li'annahu jaalalli dhoorgamaadha laata jedhu qawmi
يؤمنون بالله واليوم الآخر ودون من حد الله ورسوله نمني مؤمنا وجن تعاملك دراج النسون تعاملك لما تكون موت محبان براء في ولا براء كيس أولا كناف جال لقبو إيه جالتون همته سجالتون همته لكن يو أقرتني دلقا قاري تور اتقولني وجنياتني وجن وقاني جئن أكا إنو أمنتي كانت أسلاف إسا قول سولف كوني بالباتي سادة كان في إسلتشوه كإنس اتفكاته وانا قرتني هاسي ولما أرارا مادا كان في وجين هالو مقال تجراتهم برباك سارا بوليسي كينا توقو كرقافة هاتي ورّا أبا ورّا تفاتي ورّا كرا في ديوت قامي ساني وفتا ملي ولا لني أكايت يوالين ولرّا بشان فا مالي قول أنجيرا بوليسي كينا وكسي ترى بهفا بشان فرماتا مي أكامي أكايت ولا لني جيرا لوجم التجافي كنا ديبي سلنا ما الإباء ده هذا هو أن قل أن ما الإباء وأن كنا نتي حرام جدّي هندن دينوس ما أعرف وأن شريعة حرام نقول إن حرام جدّي هندن دينو رسول الله عليه الصلاة والسلام نمني تقول تروفي أو راكن ما ندع منها وما نذر من راجتين أو راكن إن راتي فناء إن تجتئف نجنان احفظ عورتك إلا من زوجتك جاء الرسول عليه الصلاة والسلام عوراك كيتي فتلو حاد أوراك كيتي الرملي حاد أوراك كيتي فيه واما الليت واهن أول فتملي حاد أوراك كيتي الرملي وان برات الرتك فتلو حاد أوراك وفيت الرتك فتلو نمبر واجسو حاد أوراك في أبا وراء واللالو نيكبن أو رائساني واللالو اللي ندندهن قام قوتو اللي كل اللي واللالو ندندهن هم وان نتورق هنجرو لكنه كرار أما جاء كل كرار بريد اللي متي تحرام اللي قلوني دن دينو كرار لكن يو أغرتني كرار خنر أغرتني ولمت أفني وجمان جراتو تو بريد مالي كل كرار برباد جسا متي غارين فكاتو لكنه يو قوف قام كل فيديو انتهي كرار برو تنتهي واللالا هما ركنن كبو لكن وان اسي يادة چي سجرة دكو وان نكينن بيني وان نما يادة چي سجرة زبان نكينن كوني أتين فيديو كلا أشي جرا بيتوكو تيتي أتلي بيتوكو تيتي واللال تنكون كاروري أما كوني ميشان هم مياك أما كوني كارو صورة إسنا أشي توجد تنسان هون درهاكو وقولت أولا ورّي فيسبوك تيفي ورّي مواقع داد داد باسني صورة كيسان كان يرو برات الاتفاية دمان وان أكنا تيوتنا نمني تكونا همي بيا أوروبا كيستي دورتي وهي كل هبا وراتي كاتي صورة إرجتي صورة سن إسافي إسيما لنمتك أرجنيو بعد فترة صورة سن إستي أرجمي ورّي جوجلي باسي فيسبوك إردتي ورّي إباحياتا كيسة صورة تكود إسيسا تهي لأنه ونكنا حتموني دندام صورة ونكنا وفي نسلب إسينا اللي ونكنا بربات جسامتي ميشا ميا كانت تفقد لي سنين على اللي أنا تفهم كوني جنبتشي سميتي ديكو ركينا دادا تجرا واني هندوني تكفاما بالبلة بالبلة تكوني محفوظ عند آخر بوتا براي تحفزاما سقلين كي اللي هنفزاما مراقبان بوتا بيك توكو توكو فاكي ستني جرا صورا هنفزاما واني دادا نيكو الأدماء كوني أكا كان بيكاني نمنا قرتاني كان كرا كان تعامل تهون كانت ديكو بالباتشي سنتو بريسي كي نتوكو سومانا سومانا لكن زكا فترين بافن رمضان سندرا بركيس ما تجرا جدا زكاة فطري باسو سر جدا درك أماني توبت تلي زكاة فطري دوبا أنسو سر التمر باتسو إيه كهدوبت أنسيت جت تاتي أما زكاة فطري بافته توبت اللي سر جرا وان دوبت أكرسيت توبت سر جرا زكاة فطري نمحق مسلم توتتي وزكاة فطري اللي سر هنتهو لكن باسو سر تدرك أما زدك أما إني سدك أما زكاة فطري لا يو صلاة دولت تهي زكاة من الزكاة وإلا صدقة من الصدقات انتهى رسول الله عليه الصلاة والسلام حديث عبد من عباس كده جري كرافو باسو من مدرك من مرة تقول ما عليك أن جاني يا هاتي يا دبرتين تكمل نجت تقول نم تكو أبا وراها هاتي وهار وراك يا وجيني واللولانيتي جو واللولت واللولي جري إني أبا وراتي إني هار وراتي يا وجي واللولي إسين ديم من الراجعيني ديم يجتشون سرين على إنهم بوا من بوا أكيا دكيد مال اتياد يو اكرا جدتو كانا يو ديم جدتون كانا لكي انسي برباد ونطلاك ديم جدتو اتي برباد دي مؤو لكي ارتي ان مرة اجسيك جدتو اتي برباد اكا ياد ايساتي يو اني ياد كانت ان لكي ان فندورا قدي سوان عارف ان مدورا ها ديمتو برباد دي طلاك ان بو يو مو ديمي كانت ان نراب ديم جدتو كانت طلاك اتي كبربادو تاتي كوني كنايادا لفظي صريحتي متي لفظي كناياتي يو كا اقرتني اني كطلاك اتي برباد طلاك ابوه
yoo inni ka talaaqatti barbaadin taate talaa inni wahiitti hin bu'u akkaniyyaa keetitti ilaalama jecha obboleessa kiyya. Obboleettiin teenata akka hin jirre ani obboleessa qaba obboleessa kiyya kana mallaqa kafalee fi biyya jiru kana fiduu barbaada maasiyaan irra jira biyya ati jirtu kun eessa hin beekne ani silaa biyya keetiin si haddada. Biyya ati itti fidu waamtu kun yoo biyya agartarii keessatti dalagatee rakkinni tokko akka isa bira hin geenye wanni tokko akka isaan argine biyya keessatti dalagatee akka gaariitti agartarii of guddisee jiru taate mindaa qabattaatu iyyuu. Kaisa gargaarte boota karaa fidde mindaa rabbi agartanii ajirii si lassaba yoo biyya ati itti yaamte kun immoo biyya yoo inni as dhufe amantiin isliminnaa harkaa badu yoo inni agartaniitiin immoo tura harkaa inni itti dhufe wanneen harkaa badu yoo ka ta'u taate yeroo kana biyya kanatti yaamuu hin dandeettu ittillee dhufuu hin dandeettu yaamuun siif hin barbaachisu yookaan kufuritti galu yookaan. Iman isaa hir'atu yookaan rakkina adda addaa irra jiru maasiyaan sira jira biyya kanatti yaamu yookaan ka dalagatee ka tolu taate mindaa argattaa inshaallah akka biyyaatti ilaalama kanaafuu ati biyyaatti irraa naa bilbiltee fi wanni tokko fatwaan ka godhamuun akka biyyaatiin akka bootaatiin fi akka zamanaatiin li'annahu waan biyya tokko jedhu biyya tokkotti hojjetuun hin danda'u kanaaf akka salitti inshaallah jechuun hin danda'amu amma inshaallah. Obboleessi keenya tokko na gaafatu ramadaana sadiin irra jira lama uzriin dabarsee tokko uzrii malee dabarsee meeqamii jira ramadaanni asiin dura uzriidhaan si jala dabaree jette qadaa kafaluun sirratti dirqama yoo qadaan kun immoo ka tursiiftu taate osoma uzriin qabaanne ka tursiiftu taate qadaa ramadaana lamaan uzrii si jala dabarsan waan tursiifteef qadaa sanillee kafaltee fidiyaa yoo jedhanii guyyatti nama tokko nyaachisu miskiina tokko nyaachisuun sirratti jira. على الراجح والصحيح من أقوال أهل العلم رحمهم الله أما أزري مليك دبر ستيسان كذا كفلو سر تدر كما أما اللي أكما سند الدفتي أغرتني كذا كفلو في يو أزري مليك ترسيف تتار سيلا غرو طوبا سر تدر كما كسدفا كان كأزري هجت كان طوبته قبدا حق ربي وأنبل ليسته بيكا معسيا قد سر جراتا معسيا كبيرة من كبائر الذنوب بيكا قول إفتسون كنافو طوبته قبدت كفان sanduuban qadallee kafaluun sirratti dirqama rabbi agartanii haqa irratti nu haatiisu daddafii dijje wagga ramadaana sadiinu soom sirratti barbaachisaadha wellisa agartanii hamaasaa yookaan ka biyyaa waan biyyaa haasoftu kana dhageeffatuun akkamiin bakka'u yoo agartanii ka muuziqaan qabne taate dhageeffatuun homaan qabu waan akka jihaadaa waan akka agartanii biyyaa waan akka waan badii hin qabne wellisni badii hin qabne dhageeffatuun homaan qabu yoo muuziqaan qabaatiin yoo muuziqaan ka qabaatu taate hundu haraama hundu dhorgamaadha waan muuziqaa qabaate meeshaa agartanii jiraa iyyuu kana yoo qabaate hin ta'u laakiin yoo san hin qabaate yoo geerara tahee yookaan akka waa agartaniitti anaashiida qaramuu ta'u taate homaa rakkina hin qabu inshaallah suni hin dhorgamu yoo rabbi fedhe warra milkaahu rabbi nu haa taayisu. Buleetti teenya tokko na gaafatte hammaama seenuun akkamii tilifoona qura'aana qara'aa jiruun haala inni qura'aata qara'aa jiruun seenuun qura'aanaan tilifoona qura'aanni keessa jiruun hammaama seenuun dhorgamu yoo qura'aanni kun gubbaa hin jiraatiin wanni kuni qura'aanni kun kan irratti katame kun zabzabaata irratti yoo cufate zabzabaan sun badee jira qura'aanni hin jedhu amma qura'aanan jedhamu kuni. Kun musaafan jedhamu wanni inni jedhamu tilifoona tilifoonni kun yoo ka gubbaa kun ka cufatu taate shaashan gubbaa kun keessa uumuu jiran inni maa inni wanni irratti mul'atu qura'aanni kun barnaamiji kan irratti mul'ate zabzabaadha zabzabaan kun waan cufameen uumuu jiran kanaafu qura'aana jedhamu garuu osoo inni gubbaa jiru mul'isanii akka itti seenuun barbaachisaa miti waan agartanii gadhoisanii keessa jiraateen haala inni qura'aana qara'aa jiru sanillee hin seeyini cufiiti. Akka itti seeninii homaa rakkina qabu obboleettiin teenata akka jirtu haadhaa fi abbaan kiyya wal lola guddisanii yeroo hundaa hintumaa akka malee tumuu kanarraa kan argame hattaa dhibeen sukkarii haadha kiyyatti argame haati tiyya sabaasan dhibeen sukkarii itti kaatee nuti immoo dhibeen kun itti kaatee jennaan amma baadiyyatti rakkinni waan itti dabalamuuf yeroo hundaa'u gara magaalaa siisine haadha keenna yeroo kanallee inni hin jaalanne fedhiilleen qabu atuu wajjin siqe jennaan nu didee. Ammallee akkuma san hajjiillee haadha keenna heeyyamu isaatiin malee kaanii hajjiifinne inni osoo jallanu asiin dura hajjee jira inni gaafin isiidha akka itti siisuu keenya saniif maaltu irratti jira hajjiin isillee fayyaa haa tahaa jedhu ani dhaamsi isiniif godhu haadhaaf abbaan walloluun kun isiitumuun shari'aa keenan ala gidee hunda isii dararuun abbaa warraa haadha warraa ufii tumuun isii dararuun gidee hunda jechuun kun seera keenan ala shari'aan ala. Shari'aan keenya hin heeyyamus dubartillee tumuun heeyyamus waanuma arganiif agartaniitiin hin mootu isiin loluulleen heeyyamu
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واني رب ترتيب كاهيد وبرتين غاريو تاد سلاسني غارم مال يوك اغرتني ناشزات تاد اودني اولهن اودنين فاهجروهن في المضاجع يو اغرتني اودني يو سنين كد دبنتاد فضربوهن ضربا غير مبرح طيا طين ساغرتني تهمو اسيهم ميني كاك اما دبت كانت في ديكا سكريت هنكافني كركن دداي رهنجين اما غيد مهند اكما اغرتني غرباتوني كل أرجم على رسول الله عليه الصلاة والسلام أرجتي كنافوي وان أكرهن بقاؤه أبان ثم وان كنايت سن اللي مو أبا ورا هذا أبا كيس ريف هذا كيس أن كيس قال تاني جر أدم باسون سن هي يمامتي سن هي يم سن جدو قالون قبضن يودن ديتن سن نما براءة إرجات يو إن اسمه أبا بيا ورا بيا جار صوت إرجاتي أبيروت كيس إرجات كهتلا لا ملي سن حاتي في أبان كيسيلة إسيري توكو والكتا كان في إسان جدو سنتني جالا لما نغرتني أدام باسو يو كان جالا لما ولو الجيسو أكنات ديمون برباتش سامتي يو كاغرتني ضرورا كيامتي أكنا مريهن تاني تاتي هم يسرهن جلال إن شاء الله وسوشيلة أباري إسيران أرغتو إمو حجين إذني إسات إمالي يو فياتها كان جتن حجين هما ركنن كامو إن إذني قد أمسيرا يو أغرتني ما سيامك أبا مالي وان برا حجي واني سهيها قد أغوه انجلو إن شاء الله ما حجي ننك إبراما لكن أكايد هي يما إسات مالي حجي جيسون برباتي سامتي قروا إيغا حجي تي حجي ننك إبراما وارا يدو إساي ربي حاتول چو إسال لي أباك إسال لي ربي حاقيل چو حاق إسال لي كغنف ربي حاتيس رسول الله عليه السلام من كان له امرأتاني فمال إلى أحدهما جاء يوم القيامة وشبقهما الجري رسول الله عليه الصلاة والسلام أكيد أن دبرتي لما نملك أباتي تكرر غرا تكتي دبي وياك يا ما حالا كناش إساء دباته الدفاع أكدر دبوش على يدباته حالته الدفاع نما هكولا أقوياك يا ما داج أن رسول الله عليه الصلاة والسلام معسيا قد ده إر ربي هاتيسو رب الرها باسو أما اللي هاتي تينتوني حقك أبدي إني دنيا قدك أبابان كينا كوني بيكم سليك أباب بيكم سكان اللي هما أغر تنيتي نابراته دعوة قول أيسي أغر تنيه كانت تميدا أما اللي دنيا أفيكن حقك بربادتو دنديتي حق أيسي يو أغر تنيه كبات فراتو إن دنديت حق أيسي يو أغر تنيه مهري كيسا كبات كرا قادت رأيت كرا قادت مهرين نسي حق أيسي فراتو إن دنديت لكن كان هندك ستي ولا تنسوا الفضل بينكم درجة جدو كيسن جالالا جدو كيسن جلو كدوريهن دغتنا آتي ورالي أبا ورالي غرتنيتين درارون برباتش سامتي أبا ورالي هذا مرة درارون برباتش سامتي بالتي هي أحسن كراي غاريدان كرام غرتني وللول ليدان كرام غرتني واني توبكو اتين لفنيدان كرا كسيتين جيفتتوهو برباتش سادا كرا سين أصوال غهني إرى غاريد إن شاء الله كرا همناتي ولدي بيور رفلات أصنطهن لغارو حق أيسيو برباد التشريعهن أورغو ترتيب قرآن ترتيب سورة سورة ما تقو لما تقو نيو قراني أكامي براك آلام كيهت سلاة صبح فكينيا سورة سجداد ترتيب ما يوكا قراني تاتي أكام ترتيب برباتشيس هايو تنكيسني هم برباتشيس تنكيسني هم برباتشيس ترتيب من قرأوتو برباتشيس هاد أمالي فالا قد أم برباتشيس هامتي سورة دورا دورا قراني إيغه سورة لما تتكارو يوكا آية دورا دورا قراني إيغه سي آية لما تتأنسطو ركا لما تكيهت برباتشيس هان كانا كنافو تنكيس هم برباتشيس فالا قرأو انججارة ترتيبة برباتشيس هام مو سورة سجدادا كان جلو بريسي كينا سودم تسجد سجدا تكتي لهم الصلاة ويا جمعة فجري صلاة فجري كسا ويا جمعة اسم لما تيوكو نمالتها شالني سورة سجدادا ركعة درا كهت كراني سورة الإنسان ركعة لما تكهت كراو رقية جمعة شالن لكن ركعة جمعة صلاة هند كيست صلاة سنكهت سجد مرك لما تيو قدل هما ركنا كبني تورج هنجرو كما عليه الفقهاء أكون فقهان إذا جرى مال فيه وان إسر برباج فقرا وما تيسر من القرآن إيقا فاتحاتي وان إسام الجاهتو إسر برباج سر أمالي قوتي إرأتي حتى ركاء متي سورة متي آية ما تكاه لمتيو قرأيهم بقار يتشو لجلاتا معنى فكين فأكا آيات ديني فا يو آيات الديني جاني أطول آية في القرآن الكريم آيات نفا لمتيو قودي جري وما ركنا نكبو لكن أولا والأفضل أن يجع أن يقرأ في كل ركعة سورة كل ركعة كي ست سورات قرأته تعالى
لكن أسو آية ولكن ليك رأي سورة كلمات اللي يقودي هما ركنا نكبو هم بقى جتشور أولو معنى جران لأنه وانيتوك هنجرو جاني ابن القيم عليه رحمة الله في كتاب إساء زاد المعاد كيستي ني محمد عليه الصلاة والسلام ركعاتك كيستي سورة كاملة ليك رأي ولك سورة ليك رأي أولا ليك رأي جرا جتشوك لدبتي جرا كتاب إساء قيمة كيستي زاد المعاد في هدي خير العباد كسد السلام عليكم مسلما يا مسلم تتي نغان قويزنا ذوبكما هاجرت نتي ديرا في دبر همرتو مسلما كانت تهندا جرادا جرو بريدا جزاكم انجيني غندلجو نوبدا سي ربين كيا ديني سا كان بريدا ما شاء الله استاذك جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم ربي لسن الراحه جالتم ايجا كبجبتوتا حرد فتكنا خان حرد فاجتا راديو دانديكا سجنتا الفتاوى كتا خدا فرفا سجنتا قافل اخي سني في ديو سايتي كنا جرودا اما سجنتي تقول الحين قول بابني تركينك سنوجهاتهم مسلمة وندا يا هدا يا اباك يا بولا يا ابوليتي ارقاكو عزمترا وانتنا مهدو سديق كان سيف كيني إلايين ديني غاري همانتي دي ربيه بغارغتي كم كنا دوم ربيتي هدو دا كاني نارغتين غالتومي أتي الحمد لله ربي هقفتا غالاني كيم بديني obolako namadin kana hingamne ilalte yogartuati din kana gagabu waji madalil halul birati ezuma walitiluva fakenya aka eva dukanati gafin biralle kana birajir tumretin ti tokko abba warrakiya karamale dan durawal genne nikahamale wajinjiranne ega sibiyati dibe ega sanato walakka addantene nikahana rahidate me akkafiyata hilamsuni ani tobatelle wan sambadi dammo ega hidatelle walin genne amma akkamijetani kahani ke sanfayada ega ti tobatte baditahu beitani addan turtani amma nikahwan hidatani nikahani ke sanfayada wan fshakitu hinqabdu inshallah rabbi agartani warra karabbi tidibe وان درا بدي درا سنيف سينه رب يسوف زينها تايسو ما داما سين قدام باتني غران دوي دي سديست دوفي تقريبا عمل توكو هلكا كيت سدي اول دوفم ملا يديكو اشانو دوفم ملا اي غدوي دي يرو تك تكت مليتا تو ست دوفي اي غتوب التاري هما ركن انجل ان شاء الله لان التوبه تهدي وما قبلها توبه وان درا غرتني هم داوني حيت ان شاء الله وبريتنتنا كنغافه امال لي دوبرتي تكا غرتني دورن كيتروفتو دوي دي يچارا غاني غري لما دوبان غويا سدي دوبان غويا فر دوبان توربان دوبان كات كيت دي اكامي مي اكم صلاتي قبدي مو اكم غدو قبدي دوي دي كوريو ارادوفي بوردابته افتان كيت دي بي اي افتراچ دوفي افتان كيت دي بي اي تا دي غويا اراد ابدان صلاتو قب غويا اراد ابتين صلات غويا كيت دي بي هيديفتي غويا اراد ابدان صلات حنغا بوليكو اشنغو yo bole ku ashan e gagahe bira dabre amalle akasubatti dini ku ya e kadabato tawu dabutaate kuni mustahada jid ama heidi miti salatu lehin qabdi abba warrajilin jiratu hin qabdi wan duran duidi rat or gamille itti hujjatu hin qabdi haga awwali ji ayo kan dufe bole ku ashari san hujjatti annahu wan kilala bole ku ashari kara kehti heidi majid ama wan san bira tabrin mustahada yu kan dam fasad jid ama yu kan nafi ida dibe jidama kanafu guya kanin kes wan jiratin homa rakkin qabu lakin karan isin beku dandeetun kara sadihini dubartin akkata kuni diga ada sari modora ada sari mo kabirat yechu adda beku dandeetun kara sadihini tokko kara adatini inni guya natru fukiya ka ada guya torbatti natru fa guya haganati guya ku dashan battina rada bataja fera jaji awwala bula kaantir fi guya ka dabata kun aadaad akkanan beeti
takahu diga loni igatin beidi ini kun gurracha kuni adida kun malida kun kana jechu beidi kara kana addan basu dande takahu kara qil afuratini kun hafur isa akana kaduran adana trufu hafur isa akana kun hafur isa kasimiti jecha addan beidi kara kana sadini yo beku dan dadabde isim bule ku dashan wan inni deddeb imbuli ku dashan kesatti diga heidi jechat diga ada sait la kofti wan sira irra haramati hundi haram sirat yo sambira udabre mo diga mustahadati la kahama wa hunda wa gartani hom rajjal inshallah ma'nan du'a ini diba du'a kafti jechu dama inni jecha rasul rabbi alayhi salatu wassalam la yardul qadara illa du'a ka rasul jan sallu la yardul qada illa du'a ka jan suri me ma inni jechu isate obresikena wanne beku qabdo obresa akhirada du'a ini du'a kafti yokani qadara hinde fti jechu kuni qadara imani qadaratti wajiba dirqama arkana islam arkana imana irayi lakin qadara kuni ku rasul alayhi salatu wassalam كان تجر رفع البلاء بلاء يا رب نرى القبي نكما نرى ديبس يا الله منا نعوذ بك من جهد البلاء وذلك الشقاء وشماتة الأعداء جل رسول أرمى عليه الصلاة والسلام في الركعة كون جتشوني لما تتكو دم قدر كانت لما تتكو دم قدر تكو مبرامي كان مرين أرقم تكو مو بلا أنكون يو دعا إنكا أغر تنين أفتيف دورة أبتو تاتي هنجي الدرام يو دعا هنجراتين الرب أجتشو يو إنك كانت تاتي خلاص إرادي بي يو إنك كانتين إرادي بي يو مدعا أغر تنين كارولا كان أنكاها مقدر بلا نتبوتي يو إن دعا إكرة مو رب الرافور يمحو الله ما يشاء ويثبت ما عنده وعنده أم الكتاب قرين علماءك جلني بلا أنكون يو كتبا هركا ملكاك جوا تتاتي نديبتي كهركا قالوا هل محفوظ يسون نجد لما كموتو كتابا ملكا هركا جلو سون نجد ما كان أفو يكوني تكا كتابا ملكا هركا جلو تكاه مبرامي متي معلقي لما تكا قودة مساري قدرة اگر تاي يو كيو اكنا توجد اكرا قول اما يو بلا انكو اتبو ايو ان اگر تاي رب انكاتي يو ان برب انكاتي مؤرادي بيا جتشو سنتي لالني علماني فسرني ورملك ربنا هاتايس وبليتين تينا تكاجر دوبر توتا نتي والجنة كتاب توبني جنة خلاوة مسجد توكو كاغر تاني كيهت موليني دلقمون الددد دلقمون سنگر قارو بربان أما إسا قرقار مو أكامي مو قبرات التني جنة جت وبليتين آخرا لا قرقار إسم مسجد ما كم مسلم إيغتي قرقار مسجد ما تيهاتو خلاوي إجارة إسم قرقار كيسنسون إن شاء الله ركينا يوك أبا تيرلي ور مسجد إرهيكم ملا أما اللي مسجدني إيجا بديد إيجا تلك كبدا برقادة إسما قرقارة إسما كاسا إيجا إنك حاجات تكباتات كتابة بيتا كتابة توحيدة تشكي سكاها كتابة قرتني تنين علمي تشكي سكاها كتابة قرتني إسام فييدو كوان سيرا إسان أورغو بيتا في قرآن بيتا كي سكاها إنوه أسا ولا عل رب قرتني إسان إيجا تهندن دا كبدا يتنقو إنا مسجد إيجا تي بيتون برباتش سالة وام مسجدني مسجد الدرار ينتهي مسجد الدرار يجتشون كفان لا مسلم توتا أبتي مسلم توتا ورا قرتني كلا ربيتي يا مفلد أبتي أصلي مديقو فين تاني يون تهين أكا قرتني من كذب يكين اللي قد دهين أرقمات الفكاتو مسجد إني قرتني كي هتنغوليني دلاغة مجتشا في قرقارو هنديسنا قرقارا إن شاء الله وان تكوني يدي جتو بريتين تينا يو وان تكوني يدي وان بوتا تكو هاقا واني سن بوتا برا بوتا سبونا انجهيني لما تدب اني يد لك ومسر انجلان ان شاء الله ايقاني يدي وان اتني يدي سيتها انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ امانا وان اتني يدي سيتها كل هاقا هو ابو ربي اغرتني مرادك انجيني قوتا وما ركن انجليون لما تني يدي موك هجة تاتي ذلك من فضل الله ربي اغرتني تولى ربي ست اولي تولى سن hujjatum bareeda in sha Allah salata asindura ni naga fata ubresiko inna ufata gartani hada warraiga wajji rafani kaani ufata ufatte de misanin bishan suntukum mala yukan ka wajji ido kaysa wajji mbule sanin salatu nim bakka mon bakka huma rakkin nan qabul annahu bishan hurmata najisa biti ala rajih min aqwal ahli alilm iddu ruma adilati kun rajihni uma ambiyon dirra umam te huma rakkin nan qabul in sha Allah ni bakka yo gartani keessatti salaattillee hin baqqabsiin dura leessi deebisee jira wanni afaan keessa qabannuu fi xiqqoo ifagalchuulleen xiqqoo namatti jabaata jechamaa fi kanaaf uffata sankeetti yoo ka salaattus taate ka alaa uffatte tahe ka wajjiin bulte tahe waan najisni irra bu'iini najisni kuni ka ambaanu ka ficcaanii akka maziidha yoo amma bishaan immootu maniyyeedha yoo ka irra bu'u taate bishaan hormaata kun homaa rakkinan qabu inshaallah warra milkaahu rabbinu haa taayisu obboleessi keenya tokko gaafin na gaafate zikrii godhuun akkami sabii salaatu subii duratti hin baqqabuun baqqabu zikriin eega كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسهار هم يستغفرون ربي أقرتني من دبته إنو ذكرين ذكرين أقدي هل كان سني صلاة صبح درت ذكرين قدي استغفار هدو ميسني سهنا محمد ربي كأن مؤمن توتا قديهم مؤمن توننا مأكم يوجري
ورموتا هل كان صبحي درتي هل كان كيس أغرتانيت الذكر استغفاره الدميساني كانوا قليلا من الليل ما يحجعون تهنجري هل كان أغرتانيت قرون إسارفا وبالأسهار هم يستغفرون أهبرو قدي صبحي درتي صلاة صبحي درتي قدي سن استغفاره الدميساني والمستغفرين بالأسهار ربي بوتابرات لي سورة على إمران كيت مالين وصفي وبالأسهار هم يستغفرون ورغرتاني أهبرو اگر تنیت موت ارام ربی رب بعدنی کونی ذکری حجتون سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله صلاه على النبي الله اكبر ذکری وان جرمو گیدن قرانو جو گیدے کنا گیدے صلاه صبح درا کنا یو الکانی جان برباچ سادا ذکری یون قبض یرم هنده ذکری هد میسر والذاکرین الله كثيرا والذاکرات اعد الله لهم مغفره واجر عظيما ورب ذكروا گیدے هنده هد میسر رب اگر تنی من دا گدای سانین قپیس جرا yero yun qabu dhikriin galama jette galgala jette magriba dura magriba duuba subxii dura subxii duuba gedema rabbi si laafis yeroma jirtu hunda laa yazal lisaanuka ratiban min dhikrillah dhikri rabbitira rabni kanki qoora akkan taane gedema hundaw laa agartani dhikri rabbitin gede hunda ka dubbatu tahuu qaba yeroma hundaahu kanaafu dhikri yeroma hundaahu jechuun barbaachisaadha obboleessi keenna tokko uffata hodhaa uffata kana keessa dubartii irra uffanna kana gedeemi qiyaasa godhaa qiyaasan agartanii irratti hodhaa dubartii fa'aa dhufee harkaan qabadhe irratti qiyaasaame akkami hin baqqaamu wal hin baqqaamu dalagaa bira barbaadadha. Dalagaan waa hodhu kuni akkuma jedhani dalagaa anbiyootaati. Nabiyyallaa Shucaybitu, Nabiyyallaa Idriis jedhani immoo isaantu hodhaa kana jalqabe awwala. Kanaafuu namni hodhuun dalagaa bareeda, dalagaa gaariidha. Laakiin amriin yuqaddaru biqadarihaa yoo agartanii alumaan uffata isii irraan ka irratti kalikkitu taate isii harkaan qaqqabatu malee kun waan dhoorgamaa miti agartanii ta'een ufitti qabi jetteen yookaan isiin ufitti qabi jettee badhee yoo laalte jettee homaa rakkinan qabu. Laakiin yoo ka shakkitu taate dalagaan biraa murtaa ka agartanii ka kana caalaa aaman siif jiraatu taate yoo dhiifte homaa rakkinan qabu. Laakiin laa araa dalagaa kana dhiifte dalagaa biroo hin barbaada jechuurraa dalagaan amma kamuu yoo ta'e yoo nigdillee seente kuni keessaan dhabamu wanni akkana yoo makiinaa oofullee seente sawaaqa yoo taates kunis keessaan dhabamu alaa kulli haal amma mimmaa tilee bihinnaasu wanni kun agartanii waan agartanii namni tilaa godhameeni haala dandeettuun san warratti obsiiti karaa agartanii irraa fagaattu wahii godhi fakkeenyaaf yookiin yeroo of biratti agartanii ijoollee durbaa fa'aa of biraa qabaatte ijoolleen durbaa durbi agartanii isirratti mattaru yoo agartanii ta'e immoo ijoollee ufumaayyuu ufumattaraa jetteen akkaan asirraa godhaa jetteen yookaan miizaana adda kaafattee of qabaa jetteen yoo hojjettes homaa akka dandeettii si dandeenyetti akkasitti hojjettu inshaallah. Osoo salaata magriibaa fakkeenyaaf jahariira ka'aa lammataa keessatti kan agadhu taate ol fuudhee qara'uu maaltu irra jiraa jiru hoo musliima jiran hormoota keenna hormoota shaaficii biratti warra maalikiyyaa biratti sujuuda sahwiitu irra jiraa. Laakiin humna sirra jira inshaallah yoo dhiifte sunna ma dhiifte wanni sunnaa yoo dhiisan humna marra jira inshaallah. Hukmii waan akkanaa yoo ergite waan akkanaatu si argama waan akkanaa yoo ergite waan akkanaatu jedhanii sababa haganaa si argama jedhanii ergaa nama kudhanitti maalitti jedhan kun akkamii kanan ergina kun kijiba sababni isa bira hin jiru durummaallee isa hin jiru nama haganatti yoo ergite hagana durumtaa mallaqa hagana argatta maali kun kijiba kullin isaatu waan akkasiin ergina gariin agartanii kijiba facaasuuf keessa jiraayyuu. Akkana jettanii hin ergina waan akkasii inshaallah rabbi nu haa teessu waan badduu irraa namni gariin agartanii balaa jidduu namaatti facaasu yookaan waan kijiba jidduu namaa facaasuu fi waan akkasii namaan jedha osoo namni agartanii ka risaalaa namatti erguudhaan duroomee milkaahee gaarii ka ta'u taate maal godhaayyee namni hiyyummaa keessa jiraata risaalaan kulleen wanni namarraa fudhattu daqiiqaa lamaan fudhattu maaliif agartanii duroomuu dhabilee namoonni. Maal godhu agartanii tirin cinqama kuni kijiba rabbi jibbu kanaafuyyuu waan akkasiin erginallee itti illee karaa hin inshaallah. Salaata ciidaa namni tokko yoo adda jiraate adda isaa salaatu danda'a hin salaata'e alarraajah min akwaali ahli ilmi khaasatan shaaficiyyaa biratti salaata ciidaa namni kophatti salaatuun hin danda'ama laakiin awlan caalan jama'aan salaatuudha salaanni addatti illee ciidni salaatamuun ni danda'ama jedha namni salaanni ciidaa isa jala dabarte yookaan kabootaan qabne mana ofiitti yoo addullee salaate homaa rakkinan qabu hin baqqaa jedhan olomaacni kenna kanaafuu wanni isa dhoorge hin jiru wanni agartanii baqqaa isa isarraa dhoorge hin jiru laakiin asliin ciidaa bakka ciidatti tahuudha madhara keessatti tahuudha jama'aa
irratti ta'uudha khutbaan keessa jiraatuudha kanaatu mataara isaati sha'aira islaamaa ta'eef isa mul'isuun barbaachisaadha laakiin osoo adda salaati wan isa dhoorge hin jiru hin baqqaa jechuudha olumacni jiran inshaallah walilmu cindallah obboleettiin teenna takka asiin dura yeroo soomana qabu sababaa duwidiratti dhufeef qadaana irratti argame sabada ramadaana eegasi soome guyyoolee sanni maaltuna irra jira amma homu sira jiran inshaallah eega soomte homu sira jiran rabbi mindaa keeha guddisu maadaama qadaan sira jiraate qadaa san soomteen wanni silaa sira jiru qadama kafaluudha malee wanni homu sira jiran waan amata osoo ramadaanni biraasitti dhufiniin duratti qadaa kafalteen wanni tokko ka sira jiru hin jiru inshaallah wanni tokko ka siratti ilaalchisu illee hin jiru wanni kafaltillee kafalte homtuu jira inshaallah buleessi keenya tokko na gaafatu intalti takka firaasha masjidaaf bitte firaasha masjidaaf si bitte kun warri masjidaa ammoo farrashuu masjida afuu didanii maaliif jennaan isiin tun karaa haraamatiin karaa badiitiin biyya alaa deemtee dalayde maharamaan malee akkamitti waan kana agartanii firaasha isii karaa isiin haraama deemtee bitteen akkamitti afnaa jedhanii haqiiqatti kun dubbii badaa wahiiti dubbii badaa wahiiti waan walitti hin qabamne wahiiti maaliif yoo jettani obboleeyyan kiyya haqiiqatti dumijattiin akkana hojjettetuni haqiiqa rabbitu beeka isiin manaa baatee mahaarima walee adda baatee deemuni fi dalagaan isiin dalayde walitti hin dhufu hukmii garagara qaba eeyna'am isiin akka rasuulli alayhi salaatu wasalaam jedhe laa tusaafiru almar'a illaa wamacaha duu mahramin dubartiin akka imalan baane haala mahrama malee qabduun dhugaadha bahuun kun haraama laakiin haraamni kun dalagaa isiin haramse jechuun hin ta'u kun haraama nacam karaa irra deemteen laakiin dalagaa eegadidhayxe dunyaan isiin dalayde sun haraama jechuu hin dandeenye dunyaa halaalan dalayde walitti dhufu murtiin garagara murtiin karaa deemsatiifi isiin khalwaa bahuutiifi murtiin dalagaa kun garagara malee walitti dhufu yoo agartaniitiin fakkeenyaaf amma isiin adda deemu fakkeenya hajjii keessatti illee hin jenne dubbii kana yoo maharama hin qabaate yoo hajjii dhuftu taate karaa kana maharama malee dhufuun haraama laakiin hajjiin irraan baqqa'u jechuun hin ta'u shuruuxa hajjii keessa hin jiru wan akkana akkuma san dalagaa keessatti ammasitti yoo isiin dalayde dunyaa fiddee jette dunyaan kun waan haraama ta'uuf hin qabu akkanatti immoo nama namoonni agartanii fatwaa akkanaa godhanii karaa akkanaatiin agartaniitiin nama khayrii dalagu khayrii irraa buusan asaa walacalla kunuu kaffaaraa macsiyaa isin dalayde fa'attaha maaliif agartanii akkana hojjetan afullee qaban firaasha isillee kabajuu qaban badii itti oolanii heeyyam irraa gaafatullee qaban waan kana agartanii isii agartanii waan akkanaatiin mataa isii cabsuun barbaachisaa miti kanaafu kuni tole isiin itti oolte tole isii san jaalatuufii qaban tole isiin masjidatti oolte rabbitti garagaltee jette isiin nama gaariidha irraa fudhatuu qaban isiin moo rabbi haa milkeessu wanni akkanaa hedduminnaadhaan fatwaa keessatti natti dhufaa ture wanni akkanaa barbaachisaa miti wallaalaan dubbiin akkanaa jedhama waa lama murtii lama bakka tokko godhuun kun baay'ee nama balleessa salaata magribaa duratti jedha obboleessi keenya tokko salaatun akkamii li'annahu namni gariin salaata magribaa haga magribni salaatamutti baada asrii mawaan jedhamuuf salaatun hin tahu jedhanii laalaa hin taha فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم صلوا قبل المغرب صلوا قبل المغرب صلوا قبل المغرب وقال في الثالثه من شاء رسول الله عليه الصلاه والسلام صلاه مغرب ان ترد صلاه مغرب ان ترد صلاه مغرب ان ترد كسد فاهد اباش ايفج وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم صلى قبل المغرب من محمد عليه الصلاه والسلام مغرب درت صلاه الفجر والصحابه عليه الصلاه رضي الله تعالى عنهم صلوا والنبي صلى الله عليه وسلم ينظر اليهم في حديث ابن حبان كهد رسول الله عليه الصلاه والسلام كنا نصلي قبل المغرب والنبي صلى الله عليه وسلم يرانا نبي محمد نمر من صلاهنا جان كنافيو صلاه بقى مغربا درت صلاه بقى ورما كان جرو مالكيات انسان لما راى حديثه انسان غيري فكزاني كنافو مغرب درت صلاه بقى فقد ورد النبي ورد النبي صلى الله عليه وسلم بثلاث مما ورد به احاديث كرا حديثني سلاسبه سرهن بالقول وبالفعل وبالتقرير كراهن دارو سبته جلن محمد عليه الصلاه والسلام كناف تسف دلغون برباچ سارا ان صلاه تمل ان شاء الله مغرب درتي يو كان ايسو ليتا تهم رنجاري سنه وانت لكن صلاه قبل ان شاء الله ورم الكه ربنا هتايس خير الدنيا في اخر اللي ربنا هاكن ورم الكه ارض اللي برول جنته قال ربنا هتايس ور وان دغهت حجته غيا قيام اللي بالكه ربنا هتايس سغنتان كن كراس تراو تغافلي كيس سيدي بيسي aga sagantaa birootin inshaallah guyyaa biroo keessatti wal geennu khayrii keessanuf jiraadha jechuudhaan duratti wanni dhaamsiina naafsiniif dhammadhu gaafileen tokko tokko ka isinirra hafeef sini jira anitti amana sagalee tokko tokko
dhagahuu dhabuudhaan yookaan gaafiin tokko tokko agartanii ittiin hiikni isaa tolchii agartanii gaafiin naa ifa galuu dhabuudhaan kadhiisis ni jira. Jarroon niksu hunduyyuu warri gaafilee har'aa itti deebisa hin dhagahiniif gaafii isaanii torbaan dhufu inshaallah na ergitanii nuti wajjumaan jiraanna. Kabar amma kan isin hin deebisin torbaan dhufu isin hin deebi'a. Yeroo hundaa agartanii wajjin jiraanna. Walii deebina inshaallah khayrii keessa rabbiin haa jiraachisu. Warra milkaa rabbiin haa taasisu du'aa inni nuuf kadhaati. Haqa rabbiin haa dubbisu. Haqa rabbiin haa oofu. Ikhlaasa rabbiin haa kennu jechuu du'aa inni kadhaati. Warra hoofu rabbiin haa taasisu. Rabbana aatina fi dunyaa hasana. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة هذا وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته غرابينو لاتي قبنا جبي سنتي Damsi koti is Canada na nege fado hasiti din sate siria dawe halkani vego yati ما شاء الله استاذك هنا جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم ربنا سن راح جالتم اكسم بليوان قافي قافتن قالتم ربنا صدرك كيسن ولسن حافلو هي دم رادك كيس ربنا سن اغوتو وران دقيت في دم ربنا حتى اسم اجا كوجنتو تا خور دفتك هنا خنوتك سكنتان كينيا خان ار على سكنتان الفتاوى كنتان كل افرفان خنفكات اكدقيتن كان عندك سن يوم اكر ابو هرتن اكر ابو ابو فتن دافلين كيستن حمدو توي دي بس ارغت جنتيانا جزاكم الله خيرا اجا كوجنتو تا حبستك هنا بليوان قافي قافك وربدن خرات رواسابي دوا دوا سجل جهشن شيشن سجل شن شن سديشن افرين يو قافتن قافي دخشتنا كرمتي كلين سرا اسني ويتنا قويان قافي تخيص سميسنو قويا ويدتا قنما ساعتي جها عما ساعتي خلال لما قبي كينا تقوتم اكابي اربات مو ساعتي جها حنقا خلال لما قافي لي بالبلان رفاني فيا كسما قافي لي يرو خانا الا رفان كان حين كي سميسنتو اسمان اسيادة جبنا جزاكم الله خيرا اقا كوجو تتا حور دفتكينا ساقن تاكينا خانا رافقين دي فنير يعني خانا فكاتا ساقن تاكنا كين دي سي خاني سنف دي سي عن ابلي سكي سن محمد رابي حنقا ساقن تا اتعان والقروت سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته كينيا اكا ايفا دوكاناتي ارقا رابي نولاتي كابنا جبي سنتي Damsi koti is Canada na nege fado hasiti din sate siria dawe halkani vego yati amalu bun kenya bae rete ol kamne java churi ni rabiti ya darga go darga giti ka imalu mi abiti majalis nazim jeniti din kenya ulama mi damiti ilahi ya kahariya dabamsi sundum hashariya jabina kenu kenni akiram menu gargariya dadafinu vidi nasri ya rabbi حكم آمين إجارين إيقا كاب جمتو تفيد أكيف فتو تردف توت راديو دان ديكا كوبين فتواكين غيار نافق بني دياني كان فكاتو إيقا سدود ماتن غرا مري هايوتا كي نترتي أبوتان هابتي في أبو حسين أحمد تراوجين تاسفني تسين چيسفنا نشيدو مقباب دوخة دسن نجيسفني غرا كوبين كي نمري تسين چيسفنا وانا بوا ديكا Rukwadan kukome la midab jaraka Limarako saba bakanyatu hoka Kanaf jalatame radion dandihaka Radion dandihaka dandihaka Wabi sababia Murinu deresi Menu dagaisi Allah ya Rabbi ya Gazete sandan diaka Undinu sabona Gotan warega me sabab nisusena kabajam to tafid agefa totor doftota radio dandiaka ega kan hordofa jirtan kopike naguya
guyya hardaa guyyaa roobii isiniif tamsa'aa jirtudha. Qophii kenna guyyaa hardaa keessatti egaa akkuma beekamu guyyaa hardaa gammachuutu jira. Egaa waanuma argataniidhaan gammadanii kaafe immoo irratti rabbii eegi galatoonfanneen booda kaafeellee irratti eegganna. Egaa kun injifannoon kan uummata keenyaati guyyaa hardaa Dr. Mararaa Guddinaa fi akkasumas hidhamtoonni kaafoo irraa hidhaman kan hiikamanillee ni jirani. Maanguddoon akka abbaan keenyaa obbo Dhaqqaboo Waariyoolleen hiikamanii jirani. Himannaan kun akka federaalatti namoota 115 hiikame. Akka naannoo kibbaa irraa immoo namni gara 413 hiikamee jira. Egaa haaluma walii galaatiin himannaan shakkamtoota nama 528 abbaan alangaa federaalaa akka tibba kana beeksise. Egaa mannaan sun kunoo guyyaa hardhaa namni 115 akkasumas namoonni birallee ka hiikaman jirani. Egaa wanni kunin injifannoon kun gara kamitti fullaate? Akkasumas dabalataadhaan addawaa'iin haaluma waliigalaatiin kanaan dura guyyoota 18 eegi marii gaggeessaniin booda marii sanarratti qabxii namni argitee warroottan hidhamtoota siyaasaa ni hiikaman eegi jedhan sanboodo maakalaawillee ni cufama eegi jedhan guyyoota 72 dhaqqabaniin booda agammaa murteen sun akka gaafasitti onnee gaafas jirtu faamilee gaafas jirtuun ammoonni sun gad xiqqaata deemtee amma namni fuulduraa mul'atu namni hiikame Dr. Mararaa Guddinaa akkasumas hoogganaa liigii dargaggoota kaafoo kan ta'e obbo Dastaa Dinqaadha. Namoonni hedduun hin hiikamne akka obbo Baqqalaa Garbaa fallee dhimmi isaanii maal gubbaa akka dhaqqabe agammoonni beekam hin jiru. Ustaas Ahmeddiin Jabalii fi gareewwan isaaniillee wanni kun garamitti akka fullaatammallee wanni mirkanaa'e takkallee hin jiru. Egaa haaluma walii galaatiin wanta arganne kanatti gammadaa. Qabxiin itti aanu moo maal ta'a? Qabsoon uummata garamitti fullaa? Injifannoon kun kan eenyuti? Mootummaan ilaalchi inni kalee argitee marii yeroo gaggeessan saniif kaardha jiru maal fakkaata waan jedhu hayyoota lama qabannee dhiyaannee jirra. Hayyoonni keenya kanaan durallee kan isiniif qabataa dhiyaata kaadhimamtoota PhDti warra seenadhaan doktorummaa akkasumas seeradhaan doktorummaa biyyoota alaa keessatti barataa jiran obboleessa kennaa obbo Ittaanaa Abtee biyya England London keessatti seenadhaadhaan PhD isaanii kan qo'ataa jiranii fi akkasumas biyya Finlanditti seeradhaan doktorummaa isaanii kan barataa jiran obbo Huseen Turaati. Egaa turtii isaan wajjiidhaan taasisuudhaaf jirra. Hamma xumura qophii keenyatti nufaana buhaan feerra kenna. Meegaa keessummoota keenya jalqaba simanna. Keessummoota keenya anaa dhufu baga nagaan dhuftan yooyya. Yooyya Hamza. Yooyya baga nagaan nuyeedde Hamza. Hedduu galatooma gaa sagantaa keenya kanarratti nu argamu keessanii fi maqaa dhageeffattoota keenyattiin hedduu isin galatoomfanna. Horaa bulaa deebana. Ayyaatillee galatoomi waan na uffete. Galatoomi Hamza. Tole meegaa gara gaafiiwwan keenyatti osoo intarkaafatiniin dura guyyaa har'aa egaa dura ta'an paartii koongiras federaalista Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa egaa hidhamaniiti waggoota lama booda kunoo hiikamuu isaanii har'aa dhageenye jirra. Guyyaa har'aa uummanni keenya gammachuu guddaa qabaa. Simannallee bareeda taasisanii fi gama toora sabaayi maalii kanaadhaan sochiin jiru nama gammachiisa. Uummanni keenya waan argatetti gammadee kaafeef immoo qabsoon itti fufaa jedha jira. Haaluma walii galaatiin meegama qabxiitti osoo achiin cehiniin dura. Mee maaltu isinitti dhagahame akka nama Oromoo tokkotti qabsoo kana keessatti shoora guddaa akka nama taphataa jirutti akka nama hordofaa jirutti Dr. Mararaa faa murteen guyyaa kalee inni kaan baatii lama booda jedha inni kaan immoo ni hiikama jedha. Gama qaama mootummaatiyyu miidiyaalee mootummaa garee lamatti qoodamtee akka gabaasaa turte yeroo amma isaan hiikamu dhageettanitti maaltu isinitti dhagahame obbo Ittaan? Galatoome Hamza, kuni gaaffii jabaa tokko. Sababiin isaa gaafa waa'ee namoota hidhaman yaaddu hiikamuun isaanii baay'ee waan namatti tolu tokko, baay'ee waan nama gammachiisu tokko. Ani Dr. Mararaanii fi obbo Dastaa Dinqaa jaallan isaanii muraasnis hiikamuu isaanii baay'ee tokkoon gammade. Wanta biraa wajjin waan wal bira qabnu miti wanti kuni ba'anii maatii isaaniitti bakamuun uummata isaaniitti makamuuni baay'ee waan nama gammachiisudha. Baay'een gammade'an gama kootiini. Gama kan biraadhaan immoo gaafan ilaalu qabsoo isaanii kaleessa keessaa ba'anii mana hidhaatti geeffamanii baay'ee ol isaan eegeera. Itti gaafatamummaa fuuldura isaanii jiru gaafan ilaalu immoo ammas yaaddoo biraatu natti dhagahama. Haa ta'uuti immoo karaan deemame karaa dheeraa waan ta'ee fi karaan hafte karaa gabaabduudha. Akka isaanii kanis injifannoodhaan keessa ba'an abdiin qaba. Kana lamaantu natti dhagahame Hamza. Tole obbo Huseen. Galatoomi anillee hiikamuu isaanii yeroo dhaga'u dhugumatti baay'ee gammade. Dr. Mararaan jalqaba yoo hidhamuun irra turre haala kanaan hidhamanii umrii kanaan yeroo silaa kabajaan jiraachuu qabanitti
sobaan yakkamani mana hidhaa turuun isaanii dhugumatti baay'ee nama gaddisiisa. Bilisa ba'uun isaanii hundaa'uun baay'ee waan nama gammachiisudha. Kana malees Dr. Mararaan Yakka osoo hin dalagin biyya san keessatti uummata Oromoo qofa osoo hin taane uummata Itoophiyaatiif akka dabartu, biyyi sun biyya taatu, akka dimokiraatoftu nama umri isaanii guutuu qabsaa'aa turaniidha. Sirna dargii keessas hidhamanii nama dararaa arganii osoo hin sodaatinii fi osoo abdii hin kutatiin umrii isaanii guutuu saba isaaniitiif kennanii nama sabaaf jiraatan waan ta'eef hiikamuun isaanii isaan qofaanitti kan hiikame uummata Oromootti hiikame jechuu hin dandeenya. Hoogganaa fi hayyuudha isaanii. Hoogganaa qabsoo uummata Oromooti. Deebi'ee immoo hayyuudha. Hoogganaa qabsoo fi hayyuun kun hidhamee mana hidhaa taa'uun sammuun uummataas sammuun qabsaa'otaas akka hidhametti waan fudhatamuuf isaan achii bahuun dhugumatti nama tokkotu hidhaa bahe miti. Uummata Oromoo guutuutu hidhaa bahe jedheeti yaada. Garuu egaa namni gammachuun namaa kun yeroo hunda daangaa qabaa. Mana tokkotu bahee namni irraa hidhame baay'eedha. Hayyoota baay'eetu ammas mana hidhaa san jira. Akka walii galaatitti garuu gammachuu guddatu natti dhagahame bahuu isaaniitiif. Tole, hedduu galatooma dhugaadha. Gammachuu guddaa qabna. Rabbiin gammachuu keenya ammallee walitti nu haa dhaabu. Egaa wanni amma kanarratti gaafachuu barbaannu Dr. Maraaraan akkuma kanaan dura dhaddacha mana murtii keessatti dhaadachaa turan uummata kiyyanna hiiksisa. Ragaa ittisaatu hamma sadarkaa dhiyeeffachuu hin barbaanne takkatti kan itti dhiyaatanii ture. Egaa mootummaan Dr. Maraaraa akkasumas warroottan hidhamtoota biraa haal duree tokko malee ni hiika jedhee biyyatti san keessatti waltajjiin dimokiraasawaa waltajjiin dirree siyaasaa akka bal'atuuf araarri biyyatti keessatti akka bu'u in taasisa jedhee kakaleessa waadaa gale waan kan gad hir'isee dhufe hamma hidhamtoonni siyaasaa namni dhimma siyaasaa hidhame hin jirre jedhutti sadarkaa dhaqqabu kadhakkabaa jiru kan obbo Taanaa mee kan akkamitti ilaaltanii haal duree tokko malee warroottan itti gaafatamtoota siyaasaa akka Dr. Maraaraa Guddinaa kanfaa dhiisuu keessatti maal fayyadamti wayyaaneen? Ilaa gama isaaniitiin gorree yoo ilaalle wanti isaan dubbatanii hidhamtoota siyaasaatu hiikama yeroo jedhan duraanii hiika inni uummataaf kennu, hiika inni addunyaatti ergu hin barre jarri akkaataa itti dubbatame jecha isaan fayyadaman sana hiiki isaa maal akka ta'e jechuudha. Maaliif kanaan dura mata duree isaan ittiin hidhamtoota siyaasaa kana hidhan shororkeessitoota kan jedhu, yakkamtoota, shakkamtoota kan jedhuunitu walitti qabanii hidhani. Amma garuu namoota siyaasaa hin hiikna yeroo jedhan yookaan hidhamtoota siyaasaa hin hiikna yeroo jedhan sanatti ergaa inni addunyaatti erge waan hubatan natti hin fakkaatu. Kanaafi si'a saddeet, si'a sagal keessa deebi'anii akkas hin jenne, akkas jenne malee jedhanii sirreessuudhaaf yaaduun isaanii waan sanarraa maddu natti fakkaata. Haa ta'uutii garuu tarkaanfiin amma fudhatame kuni maayinni jettee yennaa ilaalte gama sanaanii wanta baay'ee keessa waan nama geessu miti of oolchuudhaaf, balaa itti dhuferraa of hambisuudhaa fi uummanni harka micciiree kokkee qabatee waan jiruuf sanarraa ooluudhaa fi nu fayyadinna, tarsiimoo nu ta'inna kan jedhudha malee biyya sana keessatti nagaa buusuudhaaf yaadanii miti. Yookaan immoo wanti isaan hidhamaniif kun sirrii miti, hiikamuutu irra jiraata jedhanii itti amananii miti. Kana gochuus hin danda'an. Maaliif jarri kun yeroo aangoodhaaf lolan vaayolensii keessa darbanii, vaayolensii keessa dhalatanii guddatanii, yeroo biyya bulchan vaayolensiidhaan bulchanii, gara fuulduraattis falli isaan biyya kanaaf dhiyeessuu barbaadan wanta vaayolensii maleessa, wanta nagaadhaan wal qabate akka amma paartiin Dr. Mararaa itti yaaduuf, akka itti uummanni Oromoo yaadu kanaa wajjiniin wanta walii wajjiniin adeemu miti. Kanaaf silumayyuu wanti isaan ka'aniif hojii isaanii torbanoota lamaan darbee kana callisneema yoo ilaalle wanti isaan fudhatanii manaa ba'an nagaa buusuu ituu hin ta'in namoota ofii isaaniitii nu fayyada jedhan duwwaa definishinii mataa isaaniitiin hojjetan gadi dhiisanii bu'aa isaa ittiin argachuudhaaf wanta isaan yaadanidha. Haa ta'uutii garuu
ummanni oromo innisan beekan kuni lafa kaleessaan jiru humni isaa bakka kaleessaa hin jiru akkaataa inni itti dubbii hubatus lafa kaleessaa hin jiru kanaafi wanti har'a godhamu kun akkaataa itti wayyaaneen adeemuu barbaaddu kun ummanni ituu isaan hin godhin ituu isaan hin dubbatin wanta inni dursee beeku tokko kanaafi humni ummanni horatee jiru xiiqii ummanni keessa galee jiru karaa ofiisaatii jalqabee fixachuudhaaf akka inni ga'e mallattoo baay'ee argina amma fakkeenyaaf fudhadhu ijoolleen ba'anii qeerroon ba'ee dooktar mararaa har'a simate kun ijoollee baay'een isaanii ijoollee mana hidhaa turanidha ijoollee baay'ee reebamanidha ijoollee akka jiilaniif wanti isaan irratti hin hojjetamne hin jiru ijoolleen kuni du'is booddeetti isaan deebi isaan jiru kana booddee dhaloonni kuni hama gaaffiin oromoodhaa galma ga'utti biyya isaa hamma dhuunfatutti wanta booddeetti deebi'umti isa kanadha kan wayyaaleen hubachuu dadhabde. Hedduu galatoomii obbootaan qabxii bareedaa kaafte mee kanumaan wal qabsiiti obboleessa kennaa Huseen Jaal Huseen wannaan gaafachuu barbaadu akka amma qabxii amma obbootaana gaafanne kanarratti wayyaaneen amma dooktar Maraaruma qofa hiiktee dandamachuu dandeetti amma fakkeenya if dandamuudhaafi waan jedhu obbootaanaan kaasee jira dandamachuu dandeetti amma haala amma keessa jirtu kanatti hidhamtoonni siyaasaa meeqatam ilmaan oromoo meeqatam. Kaammallee mana hidhaa keessa ciisan ammallee karaa koon uummata oromoo irraan dhaabbatiin waraanni isaanii ammallee kan oromiyaa keessatti argitanii uummata keenya dararaa jiru. Dandamachuu hin dandeettu kana isaanis beekanii jiranii akka ani ilaalutti waliigalteen hin jiru natti fakkaata fakkeenyaa fi akka addawaawitiitti waan murtaa'e keessatti yoo laaltu OPDO fi abut yookaan ammoo wayyaane jidduu. Ilaalchi tokko waan jiru natti fakkaatu hidhamtootuma siyaasaa kana hiiksisuurraa kaasee haaromsa siyaasaa biyya san keessatti geggeessu waliin wal qabatee yoo laallu OPDO'n uummatatti deebi'uu barbaada. Uummanni keenya fayyadamuu qaba mirga uummataa kabajamuu qaba waan jedhu garas waan deemaa jiran fakkaatu. Kanaaf hidhamtoonni siyaasaa kunniinis yoo hin hiikkamini uummannis isaan ofitti fudhachuu akka hin dandeenye. Biyya san keessatti tasgabbiin uumamuu akka hin dandeenye OPDO'n sirriitti waan hubatte fakkaatti. Gama biraatiin ammoo abut yookaan wayyaaneen dhimma kana baay'ee fudhachuudhaaf baay'ee qophii akka hin taane argaa ture jechuudha gaafuma ibsi sun bayeeyyuu yeroo torba yookaan saddeet waan sana jijjiiraa turanii. Waan nuti ministeeraa jedhu namni biraa duubaan dhufee akka jijjiiramu godha. Kaleessuma ibsa kaleessa kennamellee yoo laalle fi miidiyaan isaanii kan isaanitti dhiyaatu tokko wanni inni baasuu fi wanni biiroon kominikeeshinii mootummaa federaalaa baasu kan wal faallessu ta'uu isaa argina. Akka waliigalaatitti wayyaaneen uummanni keenya hidhaa jiru akkuma waliigalaatittuu keessattuu hidhamtoonni siyaasaa. Akka bilisa bayaan gonkumaa waan barbaadu natti hin fakkaatu cinqamteeti. Tokkoffaa uummanni cinqee jira biyya san keessatti qabeenyi isiin waggoota 27 darba kana keessatti horte rakkoo keessa jalaa bu'aa jira. Kanaaf olaantummaan isaanii suni akka duraa sanitti itti fufuu akka hin dandeenye sadarkaa hubachuu dandeettu irra geettee jirti jechuudha. Faayidaa isiitiif jechuudha. Dirqamteeti jechuudha. Malee itti amantee biyya san keessatti rakkoon siyaasaa furamee uummanni hundi akka walqixa fayyadamu akka biyyi sun gara ajeellootti deemtee dimokiraasiin jiraatu waan barbaadu hin fakkaattu. Namoota muraasa akkuma garaan isii didu sanattuu iyyuu baasuudhaaf kan murteessiteef tokko dhiibbaa keessatti jira akkuma jedhe OPDO'n hidhamtoonni siyaasaa kunniin yoo gadi hin furamin. Gaafiin uummata oromoo hin deebine jechuudha. Gaafiin uummata oromoo inni guddaan hin deebine jechuun immoo isaan uummata biratti fudhatamuu akka hin dandeenye deebii akka hin deebisinitti waan fudhatamuuf OPDO'n fi warri garee amaaraas yaadan jechuudha. Hidhamtoonni siyaasaa kunniin akka gadhiifaman fedhii qabu dhiibbaa gara keessatti hin irra ga'e. Fi dhiibbaa alaan uummannii fi mootummoonni gargaarsaan wayyaanee utubanii qabanis
jijjiirra siyaasaa yookaan ammoo haaromsa siyaasaa akka gootu dhiibbaa adda addaa waan itti godhannetti fakkaata. Dhiibbaa kanarraa kaateeti malee waan itti amante hin fakkaatu. Garuu nama muraasa keessattuu nama akka Dr. Mararaa kana gadhiisuudhaan qofa dandamachuu hin dandeenye. Jalqabas Dr. Mararaa hiniinu jedhaa turte waggaa tokko guutuuf nama hunda irraa hiitee, xiqqaa guddaa irraa hiitee, kophaa isa hambisteet isa hiniinu jedhaa turte. Dhumarratti garuu waadama jettu sana, waanuma itti dhaadattu sana iyyuu guutuu dadhabdee hiite jechuudha. Ani hidhamuu fi hiikamuu Dr. Mararaa akkamitti ilaalaa? Tokkoffaa wayyaaniin hagam akka kufaa jirtuu fi humna malee, vaayolensii malee siyaasaan mo'atamtee akka jirtu, deebii siyaasaa kennuu akka hin dandeenye gaafa Dr. Mararaa hiite hubadhe jechuudha. Dr. Mararaa yoo gadhiifne, hidhamtoota siyaasaa gadhiifne waan jedhu. As keessatti bu'aa siyaasaa buufachuu barbaaddi. Inni tokkoffaan qabsoo amma finiinee deemaa jiru kana hamma tokko tasgabbeessuu fi yeroo bitachuu barbaaddi. Lammaffaa ammoo biyya keessatti riformii yookaan ammoo haaromsa siyaasaa goonee jirra jechuudhaan keessattuu warra isiidhaaf maallaqa kennu, warra weestii kana ilaalcha sanaan ammas gara ofiitti deebistee maallaqa ittiin uummata cunqursitu sana argachuudhaaf waan feetu fakkaatti. Fakkeenyaaf gaafa ibsi suni kennamu ganama wanti suni waan itti yaadamee godhame natti fakkaatan. Hidhamtoota siyaasaa gadhiisuu enna jedhaniit miidiyaa alaatitti himaniit as deebi'anii ammoo miidiyaa biyya keessaatitti fi weebsaayitii muummicha ministeeraa irratti hidhamtoota siyaasaatii miti namoota yakka hojjetanii yookaan ammoo yakka hojjechuun shakkamanii hidhaman gadhiifna akkaataa seeraa fi heera biyyattiitiin jedhanii waan sana dhiphisaa dhufan jechuudha. So achirraa maal hubanna? Uummata ni bulchina jedhaniif osoo hin taane siyaasa keessattuu dhiibbaa gara alaatiin jiru fi qabsoon tun sadarkaa cimaarra waan geetteef tarkaanfachiisuu waan dideef dinagdeen isaanis rakkoorra bu'aa waan jiruu fi dirqamanii garana waan dhufannatti fakkaataa hin dandamatanii qabsoo uummataatiin hayyoonni fi qabsaa'onni keenya hunduu yeroo muraasa keessatti akka hiikaman abdii guddaa qaba. Tole, hedduu galatoomii. Meegaa jaalittaana wanni Dr. Mararaan eegi hiikameen boodan wanni inni dubbate harkuma jalqabdan kanii obboleewwan kennallee namoonni kennallee hedduutti tafeessanillee yoo argite dimokiraasii dirreen bal'ifna jettan taate itti fufa yoo dhugaa taate yoo soban ta'een jechuudhaan har'umarraa iyyuu qabsoo jalqabaa jira akkuma hiikameeni. Dr. Mararaa fa'a irraa ammallee wanni guddaan qabsoo kaleessa bakkuma irraa kaahanii mana hidhaa seenanii irraa ammallee kaasuudhaaf kunoo jiraachuu isaanii ammumarraatu kunoo jalqabaa jiranii. Egamee amma qabxee amma Huseen Kaas kanarratti wayyaaneen amma kallattii kanaadhaan eegii Dr. Mararaa fa'a hiikteen booda egaa biyyattii san keessa dhuguma dirree siyaasaa fi dirree dimokiraasii hin bal'ifne jette maaltu irraa eegama? Ammallee akkasuma baqachoo wal dhokachoo taphachuu sanitti isaan baasamoo dhugumaan dhugatti ifa gabbahanii dirree yoo onnee qabaatan yoo hayyooma qabaatan gabbahanii uummatatti waan jiru haqa jiru uummataa fi dhaabbilee siyaasaa isaan sakaaluuf cabsuuf deeman kan wajjin haasawootti isaan baasamoo akka amma faanadhaa fi waaltan kaleessarraa wal qoccoltu argite. Lamaanu ka dhaabbilee mootummaate ka waaltan waan biraa haasawu ka kaan waan biraa haasawu isi biyyattii san keessatti mootummaan namni argu ka dura taa'u kan malee mootumma bira jira ka warra kan sodaachisu ka argite muummicha ministeera biyyatti yeroo 8 goosisu isi wanni kun maali akkamitti argita? Warri kun immoo humni isaanii kamiin, hayyoomaaf beekumsa isaanii kamiin qaama booda taa'ee isaan sodaachisu? Kalammallee maqaa waamme kontrobaandistooteedha, hattooteedha, saamtooteedha, kalammallee maqaa waamme, kaayilamaaramillee danda'ee ittiin xiinxe. Inni minin marrejaa illanyim kaanni jedhee yaadatta. Soo baalee inoonii agaruu ittiin yemirraa yaallahu kaanni jedhee yaadatta. Namtichaan kun aginni odeeffannoo argatuutiyyuu muummichi ministeraatiyyuu biyya keessa godhaan jira. Qaamonni kun qaamota kamii dhagaa? Warri biyyatti an keessatti tasgabbii uumnee, dimokiraasii uumnee, maal goonee nama hiiknee biyyatti san kallattii nagatti deebifnee uummata dhiifama gaafannee deeman? Wanni kun waan bal'aadha ittaana. Mee waan kan akkamitti xiinxalta? Jarri kun isi haalaan mijiran kanaan, istiraakcharii amma isaan qaban kanaan dhuguma biyyatti san furmaata dhugaan fidanii uummata kan gaafii gadi hin dhiyaatu qabu kan baatanii deemuu danda'anii?
galatoomi hamza wanti tikafte bay balla agaru wonu magalli samaanni yero walgayi balbala cuhatani guya kutor bata ansanas achivani ipsay jenno san himan afurtani dablen kanamara kanoromo kan kibate kan tigresuni wolin taani yero ipsakennani wanti san himachu barbaden tokko taanerra rakkinninu guddu jiru umateera kana booddee waliin hojjenna waliin deemna kana achi rakkinni keessa keenya hin jiru ergaa jedhu dabarfachuu barbaadan dubbiidhaanis qaamaanis jechuudha. Garuu walumaa galatti waa'ee dirree siyaasaa bal'isuu tarkaanfii hin fudhanna jedhan hundasaa yennaa waan isaan jedhan akkuma isaan jedhanitti fudhanna jette gabaabaadhumatti jecha tokkoon lafa kaa'uu hin dandeessa reformii goonaa. Yookaan immoo sirna amma ittiin biyya bulchinu kana fooyya'iinsa gooneetu gara fuulduraatti ittiin adeemna yaada jedhudha gabaabaadhumatti ergaansa. Egaa wayyaaneen mootummaa seen uumte otoriteeriyan yookaan immoo warra humnaan sirna bocee ittiin adeemu tokko seerallee baasee seera kan ittiin haqni eegamu meeshaa hacuuccaa warra godhe tokko. Qaamni mootummaadha inni hojii raawwachiiftuuni qaama haqaa judiishariillee qaama hojii raawwachiiftuu godhee kan ittiin fayyadamu tokko. Loltuun biyya sanaadha waan hojii raawwachiiftuun duukaa bu'ee mucaa namaa guyyaadhaaf halkan akka bosonuutti ari'ee kan ajjeesu kan tumu kan hidhu kan biyyaa ari'u biyyi kun jechuudha. Biyya akkasii kana keessattituu riifoormii goonee fooyya'iinsa umnee gara fuulduraatti adeemnaa afaan isaaniitiin kan isaan dubbatan. Egaa mootummaan amala akkasii qabu Itoophiyaa duubaatti miti kan dhalate. Biyyoota garaagaraatti dhalateera yeroo garaagaraatti dhalatee du'eera kan lubbuudhaan jirus jira. Amala wal fakkaataa qabu haalli Itoophiyaa baay'ee adda haa ta'u malee mootummoonni akkasii amala wal fakkaataa qabu. Fooyya'iinsa gochuu hin danda'an. Fooyya'iinsa gochuu hin danda'u otoriteeriyan rejiimiin tasuma fooyya'iinsa gochuu hin danda'u. Yookaan hin badaa yookaan akkuma sanatti hamma danda'e adeema malee fooyya'iinsa gochuu hin danda'u. Maaliif fooyya'iinsa gochuu hin danda'u yoo naan jette fooyya'iinsa gochuu jechuun fakkeenyaa fi manni murtii hojii inni hojjetu akkamittiin akka dhiiga namaa danfisu kan rakkoo furu hafnaan kan seerarra dhaabbatee haqaaf murteessu hafnaan isa hojii raawwachiiftuu caalaa xiiqiidhaan akka nama ganda keessaa wallee qaama lolaa tokko ta'eetu warra miidhamee gara sana dhufe hidhamtootallee akka ija diimeffateetu akkuma warra wayyaaneetti ilaalaa jechuudha wayyaaneedha waan ta'eef manni murtiisu. Amma gaafa fooyya'iinsan godhaa gaafa jettu seera mootummaanii meeshaa hacuuccaa godhee ittiin adeemaa jiru kana judiishariin fooyyesseetanii yookaan immoo qaama haqaa kana fooyyesseetanii kan warra seera hiiku kana fooyyesseetanii akka isaan haqa duwwaadhaaf hojjetan godhaa kan jedhudha yaadi tokko gabaabaadhumatti yoo fudhanne jechuudha. Kana gochuu jechuun guyyaa saafaa wayyaanee aangoorraa ari'u jechuudha. Dubbii gabaabaasaa yoo natti mi'atte jechuudha. Maaliif yoo wanti biraan hafe ajjeechaa isaan hamma har'aatti uuman yenna haqni biyya sana keessa jiraate mana murtiitiin illee mana hidhaatti isaan naqa hunda isaanii jeneraalota Tigree warra biizinesii tochoosu warra biyya sana keessa humna qabna jedhan halkan tokkittiitti gara hidhaatti wanta guuruu danda'udha. Kanaaf fakkeenya tokkittiin sii kaase riifoormii gochuu hin danda'u otoriteeriyan rejiimiin addunyaa kanarratti uumame gaafa riifoormiin godha jedhu hin diigama hin danda'u humni isaa. Maaliif utubaa inni kaa'atetu jalaa totocho'a. Utubaan suni gaafa riifoormiin godha jettee kana jalaa buteetan kanatti deebisa jettus jalaa lafadha. Hin danda'u mootummaan kun riifoormii gochuu. Maal gochuudhaaf adeemaree kanitti naan jettu yoo ta'e Dr. Mararaan kanaan dura dubbatee ture. Si'a dhibba tokko yaadagee wajjiniin teenyee negosheetii goone si'a dhibba tokkoof tokkoon nuwa haalaniiru nuwa akkataniiru jedhu. Ammas wanti isaan gochuu danda'an. Baay'isooyi wanta nuyi irra keenyu miti kun ganaa wanta isaan gochuudhaaf jedhan miti. Amma fakkeenyaaf paartiilee isaan wajjiniin negosheeshinii godhaa jira jedhan argaa jirtu miidiyaa irratti natti fakkaata.
partileen kuni lubbuudhaan hajiraatan isa wanti beekamu hin jiru. Garuu wanti nuyi beennu keessa jiraannee wanti nuyi arginee paartii biyya sana keessa jiran keessa warri dhugaadhaan hojjetanii mana hidhaa jiru. Hoggantoonni isaanii isuma nuyi arginedha. Warri amma negosheetii goona jedhanii mootummaadhaa wajjiniin haasofna jedhanii harka dhibba keessaa sagaltamni hunda isaanii jechuu kun. Harka dhibba keessaa sagaltamni warra wayyaaneen qaxaree peerooliidhaan horii kennee fi qorma fakkeessee wajjiniin taa'udha. Har'allee wayyaanee wanti inni hojjechuu barbaadu kanumadha. Kanaafi reformiin godha jechuun they are quite conscious of what they are doing. Maaliifi yenna reformii godhanii isa paartiidhaan biyya bulchan fakkeenya kan biraansii kas kan biyya bulchooma caasaa mootummaatu hin ta'in paartii. Paartii harka hangoo fuuteetu gara mana maree ministirootaa geessitaa jechuudha. Paartii harka hangoo fuuteetu gara paarlaamaa geessitaa jechuudha. Paartii harka hangoo fuuteetu gara mana murtii geessitaa jechuudha. Kana jechuun warri kanaan dura paartii aayidiyoolojii paartiitiin nama ukkaamsee ittiin adeemu, warri qawweedhaan nama sodaachisee nama bulchuu hundumtuu mana hidhaa dhaqaa jechuudha borganama. Ta'uu baannaan inni hojjette sun hojjetaan jiru ammas. Kanaaf wayyaaneen reformiin godha yoo jette guyyaa saafaa diigama mootummaan kun. Hin danda'ani reformii gochuu. Kuni maa inni akka manamee dulloomee garmalee horsossaa'e jala yootii utubaasaa mana biyya keenya baadiyyaa keessatti ijaaran naannessanii mana utubaa qabu beektu. Utubaa sana suuta jedhee jalaa fuudhee tan utubaa kan biraa jala galcha yoo jettee naannoo isaatti ijaaramee kan jiru keenyan ta'ee kan jiru irraas immoo kan akka aduuniif bokka hin seenne dhoowwu golgaasaa hunda dura hojjechuutu sirra jiraata. Dulloomee garmalee ta'enna. Utubaa isaan jalaa fuudhee utubaa kan biraa jalaa galcha mataa kee irratti lafa dhaa hundisaa akka jirutti. Wayyaaneen reformiin godha yoo jedhee. Kana waan beekuuf wanta ta'aa jiru miti. Maaliif mootummaan kuni keessi isaa diigameera yaadee wanti jedhan kun. Amma sila kaafteetta ati mataan kee Hamza. Wanti opiidiyoon jedhu kan biraadha wanti biyyaadeen jedhu opiidiyoodhaa hojii wala fakkaatu malee warra kaalii hojiinis waliin fudhatu warri kibbaa waan isaan jedhan wanta kan biraa. Kanaafi caasaan kanaan dura tolfamee ittiin deemamaa jiru sun dulloomeera gara fuulduraatti deemuu hin dandeenye. Nam fooyyessa yooti jette sirgatti diigama wanti kun. Maalifi uummanni aarii guddaa qaba. Aariin uummataa kun joo itti fuula baafatu waan dhabeef gara paartii sanaa seeneera jechuudha. Kanaafi reformii gochuu hin danda'u mootummaan jechuu kun. Gaaffii ati lammaffaa irratti kaaftee gabaabaadhumatti yaadatti kennuun yoo barbaachise mootummaan kun mootummaa lama qabaa inni jette mootummaan kun mootummaa lama hin qabu tokkuma garuu humna isaatu dadhabee dulloome akkuma sila siin jedhe. Mallattoon mootummaa kufuudhaaf jedhee kanaan dura waan kana haasa'e natti fakkaata. Mootummaan akkasii mootummaan otoriteeriyaanii ta'e yookaan immoo wal makaa humna qawweetii fi seerallee hacuuccaadhaaf tolfatee kan kaawwatu aayidiyoolojiidhaan mucaa nama mataa naannessee halkaniif guyyaa hiyyoomsee bituu kan barbaadu mootummaan akkasii kun gaafa inni dadhabu kan itti argitu. Keessa isaatu diigama, keessa isaatu gargar baba'a, hin babbaqaqa keessisa, wal gaga'iisa keessisa. Amma mootummaa kanarratti kan ta'e kanadha. Warraaqsota jaarraa 20ffaa keessa ta'an yenna achi deebitee ilaalte warraaqsonni milkaan addunyaa kana keessatti warra mootummaa qoqqoodamaa argatedha. Warri mootummaa jajjabaatti ba'anii hin kufan. Amma warraaqsi biyya Itoophiyaa keessaa keessumattiyyuu sochiin Oromoodhaa ija godhataa akka inni jiru mootummaa kana. Humnaan darbatee kuffisuu akka inni danda'u adeemsa keessaa kan agarsiisu mallattoon inni tokko uummanni hammuma rukutamu jabaachaa adeemuusaa humna godhachaa jajjabaachaa wal jabeessaa adeemuusaa. Amma fakkeenyaaf uummanni Oromoo bare waggaa sadii guutuu isa kaan yoo dhiifte waggaa sadii guutuu nama ajjeefame yoo lakkoofte nama buqqa'e nama 1700 dirreerraa qabna bar nama. Nama lafa bulu hin qabne. Nama 1700 kun wanta laayyoo miti. Miidhaa laayyoo miti jechuun miidhama laayyoo miti kun nama waan kana hubachuu danda'u. Miidhama xiqqoo miti. Himuleeshinii guddaadhas. Kana hundumasaa yoo walitti qabdee ilaalte namoota miidhamanii madaa'anii mana jiran yoo ilaalte namoota biyya baqatan yoo ilaalte
namota mana hidha jiran yoo ilaalte kan hunduma isaa walitti qabdee yoo ilaalte guutummaa oromiyaa keessatti raawwate waan ta'e ummanni kun silaa akka gochaa kanaati kanaan dura injifatama ture lafaa ka'uu hin danda'u ture har'a garuu simannaa dooktar mararaa irratti hiriirota dhiyoo kana ta'aa jiran irratti wanti nuyi arginu maalli ummanni aariinsaa ittumaa jabaataa jira tokkoy lammaffaa mootummaan kun keessisaa dadhabeera qoqqoodameera kanaafi kufaatii wayyaanee kan argisiisu tokko jiraa wanti isaan jedhan hojiirra ooluu dadhabuusaa waaltaan beeke kaleessa wanti inni jedhe suni wayyaaneeni mootummaa giddu galeessaa irratti koontiroolii isa hin qabdu fakkeenyaaf biiroo koomunikeeshinii irratti koontiroolii isa hin qabdu baay'ee waan harkaa bahe natti fakkaatan kanaafitu kara borooti dhaqanii wanta namni kun hin jenne wanta nagariin hin jenne dhaqanii ofii isaaniiti poostii godhan gabaabaadhumatti maalsiin jechuuf hin jedhee mootummaan sun ofii tokkuma garuu hin qoqqoodame bakka meeqatti akka inni qoqqoodame argita akkasittiinitu rurrukutamee gargar baba'ee jira kanammoo kan godhee hojii ummata oromooti qeerroodha kan kanaan isaan ga'e hedduu galatoomii jaalittaan qabxii babbaree dafbal'aa kaafte mee jaaluuseen qabxiin kunillee osoo jiru qabxii kanarratti illee akka yaada dabaltuun barbaada wanni aan asirratti akka dabalatatti kaasuu barbaadu biyya keessa yoo kuusbarruulee matseetii tokko maqaan isaa maalii kana kan dhiyoo kana maxxanfamaa jiru tokko suuraa lammaa magarsa akkanatti dhaabanii argitee musee jedhaniidha nabiyyi museedha wayyaanee argitee dhoqqee fi lolaa jabaa amma itti jirtu kana keessa uummata kana qabatee ittiin deema jechuu oppidiyoon argitee biyyatti sanam dandamuu hin dandeetti jechuu oppidiyoon kunuutu argitee dhaabuma wayyaanee kana jala jirti. Warri hundinuu walumaan argitee tortoree jira akkuma jiranuun lammaan humna yookaan ammoo oppidiyoon humna hagam ga'u qabaattetiidha jijjiirama guutummaa wayyaanee kan argitee jijjiirtee uummata kana kagaafin isaa kagadin dhiyaan deebii isaa kennisiisanii fuulduratti qabatanii biyyatti kan bulchuuf ka deemuu danda'an waan kanaan wal qabsiisimee qabxii warree foo ammittaan an kaasan san irratti illee yaada kan keegi dabalataan kenni taate dabalataan irratti walitti qabsiin nu kenni jaaluuseen. Hayyee galatoomi Hamza. Inni jalqabaa mootummaa lamatu jira biyya san keessa ka jedhuu fi ani mootummaa nuuf hin jiru jedha amma yeroo ammaa kana. Mootummaan qaamolee sadii gurguddoo qaba. Paarlaamaadha warra seera baasu. Inni lammataa immoo warra hojii irra oolchu jechuudha. Seerota ba'an hojii raawwachiiftuu fi seera hiituudha. Manneen nuti. Amma isaan keessaa inni guddaan. Keessattuu egzegitiif kan jennuun sun hin jiru. Biiraa aangoo baay'ee qaba. Waan biyya san keessa jiru aangoo olaanaa kan qabu muummicha ministeeraati. Itoophiyaan erga mallas du'es muummicha ministeeraa akka hin qabne beekamaadha. Keessattuu dhiyoo kana muummichi ministeeraa sun akka hin jirre bakkuma sanuu akka hin jirre ifatti mul'ataa jira jechuudha. Egaa kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa mariin kun argitee bakka murteessoo irratti dhaabbatee kutaa lammaffaaf xumura isa guyyaa borii kan isiniif qabannee dhiyaannu ta'a qophiiwwan guyyaa har'aaf qindeeffannee qabannee dhiyaannee kana fakkaatu qophiiwwan guyyaa har'aa qindeessaa kan isiniif gaggeessaa ture aanaa obboleessi keessan Hamzaa Booranaati hamma sagantaa keenyatti aanutti deebinee wal arginutti wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Alole barbaade ta'awwaalan hunda hujii dan ol baase dirree baase hunda.